Tumaiki khair inshallah. Afuricha Mami. Ante doktor afuriku sirra rukutamu wallahi ma. Ya. Salam no? Sudi makana yun dubbistu bo. Lakkan jiran barbaad. Okay. Ishi bo. Barbaadun. Jiran barbaad. Mee haga mana kee dhufe anaa dhiiroo jaasoo na agarte? Si argee. Guyyama takka ana dubbifna argitee ustaaza beebiin taate malee? Abu Muazin dubbisteen beektu? Abu Muaz dubbuutii akka abbaa kooti barsiisaa kooti. Suudiinis obboleessa keeti gaa khair inshallah. Hin barbaadu. Lubbuun nuti nuti. Abu Muaz lubbuu kee tokkee. Yoo viidiyoo si dhaqaalaa jedhi yoo ani dhiira poostii godhe hin soba. Poostii dhiiraa qabdi dhaqaalaa ayyuu dhugamaa asisteetii yaati. Walla mucatti dhiira jibbite. Suudi rabbi rahmata siifa godhu. Akkaataan jibbite mucatti. Alhamdulillah garuu bareeda. Baguma dhiira taatee jibbamte. Haadhi ni'matillah. Rakkee annama tokko jennee bara. Dubartummaa jechuun miti gadaantummaa. Dubartummaa jechuun miti wanta jedhamu yoo onneetii keessa balleessi akka buuphaa. Anaan qoosu miti yoo isaaniin qoosan yoo isaan xiqqeessan garaan koo madaa'ee ilkaan kootu seeqa. Irraa deebi'aa. Giiftii gadhii isaaniin ummatan. Arra waan waggaa meeqa dura giiftii kennaa fi hanqoo isii kennaa. Atin kennin wallahi hin kennin. Wallahi. Maa kennita kaa yookiin gabbu. Irra faara. Ummanni adamma quuf malee. Ishi jedhi nu affeeri haa. Akka dubartootaa jechuudha. Dubartummaa jechuun miti gadaantummaa, dubartummaa jechuun miti wallaalummaa, warshaa hafidhanii, haadha caalimanii, haadha doktorranii, haadha gootan meeqaa yoo isaan xiqqeessan, yoo hijaaba dhorkan, yoo isaan tuttuqan garaan koo madaa'ee ilkaan kootu seeqa. በጣም ሸጋ ነው ደስ ይላል Kun mootiidha isin jaarraasanii dubartoonni diiniif jecha jiraatanii isaan diin utuban lubbuutti laatanii gootota jagnoomsuun hayyoota ga'oomsuun nagahee qabaatanii amaanaa islaama gamtaadhaan baatanii dhabanqoo qabulaa argatan nyaatanii dhaloota jajjabaa qaranii baasanii addunyaan jijjiruuf jecha gumaachanii dukkani wallaalaa diiniidhaan haa ifuuf gaddaa fi gadadoon dhalarraa haa kufuuf qooda guddaa qabdi dubartiin kaleessaa tan akkasii feena dhalootarraa keessa. ሞራል ነው ሞራል ያ ሞራል ነው የሚባለው ሞራሊ እና ከቀን ወደ ቀን የተለያዩ ምርጥ የሆኑትን ግጥሞች የማስራት አቅምም እያለን አልহামዱሊላህ ግን እየሰራን አይደለንም Guyyaarraa rakkasechuudha ifaanifatti waan isin beeksisuu barbaadu maalidha ogummaa qabu kamiinuu fayyadamee kana booda tajaajila dabarseen yeroo tana maaltu beeka kana jaartii tiyata manaallee hin jettu tawaallee waraabin namnillee isin argin jettu waaqayyoon nabsu dumala gaafa san gaabbuu irraa waan qabu fixee eeguudhaaf rakkoon qabu sappoorte maal goota miidiyaa irraa mana deebi'uu naan jette በጣም ችግር ስለመሆን osoo guyyaan san hin geenye maal goota miidiyaa irraa naan jedhan maal goota raftu indeemtu yaa rabbi qofa akka hin jedhe malee akkas hin jedhin akkas illee irratti hin hojjetu rabbi yaa Allah ani qalladhu jedhe ana ammoo miskiina laa ijoollee Ooma miskiina laallee sitti funaaf shirrakkoon qabu yaadeni miskiinuma waan akkasiin hin jenne ho'i. Daawwitiin jireenyaa boorri qabeenyaa jijjiirama fiduuf kan qabne fakkeenya tooftaa fayyadamee gabaabsa fageenya gaarummaan si guutee dagaagsa nageenya hawaasummaa cimsa hayyummaan si faaya
galma barbaadamu ga'umsee sikaaya beekumsatu qabadan nama mi'aawaa obboleewwan kiyya barnootaaf qophaa'aa. Ati gaaf barattee addunyaa jijjiirta galmee warra gaarii jalatti hiriirta sana ta'uuf immoo barachuun dirqama sunis borii miti yeroon isaa har'uma. Har'umarraa kaa tattaafadhaa martuu yoo har'a taa'abdan bor milkii gonfattu beekumsaan of jaarraan eessattuu rakkattu addunyaan si feeti suuraallee fokkattu hattan gurraachattee fakkaattullee cilee doofa adiin caalta hin cabin hamilee. Oh my God. My God, my God, my God, my God, my God. Wallahi. Ansuma jedhee way shoo guddaa way godhadhamu warrumatti inteessi gochuudha. Maal jettu? Suma jedhee intini maal jedhama shaan hin beeku afaan Oromootiin indee. ምንድን ነው እሺ በኢትዮጵያ ቋንቋ ነው የምታውቂው? ንገሪኝ፣ ችግር የለውም። ምን እሰማለሁ አማርኛውንም ልክ እንደ አፋን ኦሮሞ አልሐምዱሊላህ። የተለያዩ ቋንቋዎችን መናገር እንኳን ባልቻልኩ እሰማለሁ በደንብ። ዩኒቨርሲቲ ወላይታ ሶዶ ነገ ይጆለ ወላይታ ሶዶ አደሙ ወላይታ ሶዶ ነደበረ ታራ እንደማ ወላይታ ሶዶ ነገ ወላይታ ሶዶ ወላይታ ነስ ሲላ ወላይታ ሶዶ ደቡብ ይደበናተሽ ወላይታ ተሰማ ገና Deem yoo xiqqaate nama 5 10 tokko asallamsiistee deebita beetenilla. Abboo dhaqee islaamessa deebi'aan jiru 15 torbee taa'ee keessa nama baay'ee kan lafa islaamni tokko qofa keessa rukaama masiida guuteeruun qabaan ishee achi. Maashaallah. ደቡብ keessa dalagaa. እኛ እኮ የአየር ስራ አይደለም የምድር ስራ ነው የምንሰራ። አልሐምዱሊላህ ያ ረቢ አላህ Alhamdulillah wallah dedde masusocho arakon qabu dhaqa bakka dhaqxanitti rabbi sinif laafisna sarraale warri beeku beeka lafarratti nama silxee tokko magaalaa keessa ka jiru kaam ammoo ummanni islaamahee masjidni ijaarame ol guute qabna nutachi sigale magaalaa naannawa sanii keessachu wallahi wabillahi wa ta'ala dhaqa kotta isin fidee silaalchisa warri biyya keessartan magaalaa nam tokko keessa sigale nam tokko qofa islaamni keessa ture kaamma immoo masjidni guute jechu guyyaa takka daandii gubbaa dhaabsee gaafan nama 8 islaamessu jirtan moo jirtan nam daandii gubbaa dhaabsee ፖስታ እንትን ስራ የኛ አይደለም ከሲንዲ ወንበዳዳ ሰነው እሺ ና በጣም ወጂ ተከጅርታኑ ግልጽ እኮ ነው ሰበበ ማለማ እንጀኑ ነው ሰበበ ማለማ አንዱበን ነው ዱጋ ዱበቹ ዳውና ጀዳ ጅርታኒ ወጂ ተበጅርታችን ደግሞ والله كش والله سبك يتمر مرتا يا مغالا ديمتو جدمتو كيسا قبنا دقيلال مغالا سنه كيس دغيفدو ولايتا سودو كيسatti namoota hedduun islaameessera walaayita soddo magaala wallahi sir daggeeffadhu saahiba kiyya asras afaan amara dalaga namoota hedduu biyans guyyaa tokkotti namoota hedduu islaameessinee guyyaa torba akkas keessatti naannoo nama si 47 akkas islaameessinee bira deemneerra keessa duba deebe laal dhaqiiti nama lama qofaan rabbii fi namoota lamaa fi sadii qofatu quba qafatan እኛ እኮ የመጠንሳ ስራ ከና መት ቢሮ እሺ ምናሶ ሲስና አሶ በላሶ መርባዳ ነው ጀሪ ወለቲን ጀናን ጀደ ማለት barhamma miirayu dhabani wabillahi jarmi diarayu ko hamma miira dhabaniru akkatti dubbatanu dubbin harka badde bakka wal harka makatti amma dubbachu December wallahi نعم نتو متى كجلو مرجرو يبلو كجلت غنا كجلت مت اسلام انت تعرف اسلام ني متى كجلا رب سبحانه وتعالى قران يساك بجماع كشكي في ممن تكسكيس انجر كيس تكسجلا قران يشافت كفرت ولا بما كان سوره لما فايت لما فرت ذلك الكتاب لا ريب فيه كتاب نكون رب برابو يسا شكي في ممن تكسكيس انجرتو جديك نكزرا سوره ياسين كيست ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم كرا سري الرجل ريتشونتي كنافو أمتا كرا سري رجوان تيف بقى كتلتا كنافة كسي عيب بالم سنقالي أيون تكفى سر وفترتي أنا فكرنا بويا تكو عندو غنغر سننا نربسنا دي فمانا قولاتي فكرنا بويا تكو ميرا كيسا قالي وكااري ركني جرينيا كيا چالنج نہ بولے رک صاحب نے کیا چالنج نہ بولے انہیں وامت ان سے والله وانا اندلگا جرينيا کیا بیانس بداوا ظرف 7 تم سر چالون
waggaa torba biyaansichuun isii galee waldaa du'aatota Oromiyaa irraa hanga federaalaatti dalagee jira. Garuu kama bakka inni jiru qabrii inni jiru ati hin beekne kanatu jechuudha. Sunan mata deebisee kataa wakkanumaan sunnaa ergama rabbii takka namatti himee agarsiisee illee kan beekne kun gadi beessaa arrabsa beektaa. Maa'oon ellabbatin dhiirotiyya. Guyyaa takka wasi dogongorte la ufirii walii kaa'uun dirqama ta'a. Fakkeenyaaf yoo inni dogongore maal ta'ee dogongore waan jedhu yaaduu qabda. Na dhiyaattee immoo keezii kee qoratuu danda'uu qabaatta. Yoo san irra tare immoo naa obsuu danda'uu qabaatta. Yoo san hanqate immoo naa dhoksuu danda'uu qabaatta. Sigalee gorsuu obsuu dhoksuu dubbii jahatama tanaan na horatuudha malee takkatti masii galee miidha kan kee agarsiifata tanan እንትን አይደለም. gaarii miti. yeroo hedduu nama keenya keessatti waan waan akkasiiti. እኛ እንደዛ አይነት ባህሪ መኖር የለብንም። በቃ nama gaadhaa isa guutuu danda'uu qabaanna malee waan guyyaa takka argama. Anama fakkeenyaaf miskiina fiiltarii seeneen beeku laayitiin sirreessu laayivii yoo dhufatee dhaluma bayaasu si galee እንትን መዳዋ ጭንቂ waan hin qabnee fi summii garaa waan hin qabnee fi si galee namoota qilleensa kanarratti fakkeenyaaf gaafa wal agarre akka obboleettiitti si galee isi islaamummaadha jechuudha. Akkasitti bakka isinii qabnu bakka akkasii sana yoo nu qabaatan qofaadha waliin deemuu dandeenyus si galee akkasi immoo nama keenya gaafa inni fakkeenyaaf yoo an hammeenya wayii har'a hojjedhe hammeenya sana irra nan qarqaarina gaarii miti. Hammeenya sana irra na qarqaaru osoo hin taane na qarqaaruun keessan hammeenya sana irraa na baraaruudhaan wallahi akkamitti qabadha. Hammeenya sana irraa na baraartanii na qarqaartan jedhama jechuudha. Akkan hammeenya sana hojjedhuuf yoo na qarqaartan immoo wallahi baallah ganda nagaa yawmal qiyaamati ittayyaqallaችሁ. በጣም ከባድ ነው. حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون يا رب سبحانه وتعالى. سليل من ما كون ساعة. آمنا ربي تأمنا كفجتشوا وان قرمات من اتفاقات لا. لكن قرمات من يجوا. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. nuti ummata qormaata akka jiru beeknee qormaata saniin illee immoo galata argatuudhaaf irree ganneetii yommuu ta'uu qabaanna malee gaafa waa argaman kabalaaleffannu sanaa miti. Gaafa waa akka carraa immoo nurraa argaman illee isinillee ajandaa uumtanii ሰግጥ ፈሚሲ keessan seenaa እኛ ብንፈልግ ሰግጥ ፈሚሲ በአንድ ቀን ሚሊዮን ልንገባ እንችላለን። በአንድ ቀን ብዙ እንትን ቪው እንድገባ ማድረግ እንችላለን እንፈልግ ማለት አይደለም። ወልባያቱን ሸሪን ኢሳ ወልባያቱን ማሐሲያን ንረትባ ያተዋን ተህድን ሲንገለ ሙትመታ ጎል ኢሳበ በከራከ በከጅሩፊ በከደቁለን ፉንደር ኡመተ በኩንት ሲንገለ ሙትመታ አፈርነህና ወደ አፈር ትመለሳለህ ምን አባባል አለ። አፈርነህና ወደ አፈር ትመለሳለህ ያ ጅስላይኩ ያ ሙት ኡመታ ሲገለ ኡመቴሞ ዋን ዱፌፍ ቤኩ ካዩ ጎሩ ኡመይሳ ኡመተ ቤኩ ነው ዳሎት አከሲቲ እከኑ ማንተ ሰዋን አርገምነ ለፈረጥ አርገምነ እንት ረቢን ከሮረ ማለ ነው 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 ሲገለ ወላሂ ካዩ ማለ ረብ ነው ነው ኡመቱማ kan lafan warge ayyu wayne soli wayla waan jettan qoy isin babbareedoodha hinaasooftanillee waan akkana hojjechuu dandeessanillee bakka anqara akkana seene mee amma eega dhuftanii akkanatti babbareedanii jettan jarana na waaqessaa nuun jedhu wala akkasimiti akkasa waaqessuuf kaayyoodhaan kaayyoo gooroo uumama keenyaatu Allah subhanahu wa ta'ala bichanya የሆነ አምላክን እሱም ብቻ በብቸኝነት እንድንገዛ የተፈጠርንበት ዋና ዓላማ ይሄን ነው። ወንኑ ነፍስ ከናችሁ እና ካዩ ኡመ ኬኛ ከነ ሀገ በክነቲ ወንቶ ታማ ገረገራ ኪስ ሲኑ እንደልኞቹ ሲንበለ ከናፍ አላህ ተኩች አላህ ኬኛ ጋፈ ገበሩ ጃለላን አጀ ሳፍረኒ ሱራ ጣሃ ሱራ ቢደማት ኩላ ፍሩበት ረብ ሱብሓነሁ ወተዓላ ኢነኒ አነ አላሁ ላ ኢላሃ ኢላ አነ ፈዕቡድኒ أنا الله أنا ملي الله برانجر أنا كف جبر يسجل سان أيجي سافر إني سورة زمر سورة صدم سجل فايشان تم يفرر رتيمه وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له جمع الله كيسن التربية إساف مسكما الله جل سنا أيجي سافر إني تكانوا تسواك السنو كايو إرجمون هندتين إرجمون برسيس إرجمون هندا هرب فنيتي ربي إرجمون تساد بريدان ومما دلنا ما الرجال راكور نفاتنا بنوه وكانوا عليه السلام قرب يلفات كافر يرجو هو أمي تبدوت اللهيم هل خلى من الفيديو جت مرسم مرسا يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره
አችጋን ወገኖች ወዳጆች ከአንድ አላህ ውጭ በሐቅ የምመለክ ሌላ አምላክ የላችሁምና አንድ ኃያሉ አምላክን ብቻ በብቸኝነት ተገዙ ብሎ ያስተማረውን የአላህ መልእክተኛ የሆነውን ነብዩ ኖሃ የሱ ትምህርትን እንከተላለን። አከከነናት ኡመተ በርሲሰ ኢየሱስን ለወርደፉት عليه السلام ኢየሱስ እቹን ሂሳብ ፍንፍኔ في አዲስ አበባን ገረገራ ምትተካ መቃይሲት መለ ናዝሬት في በሾፍቱን ገረገራ ምትተካ ሲገለ ደብረ ዘይት في በሾፍቱን ልጅ ናዝሬት አዳማ ገረገራ ሲፈክይሰን ልጅ መቃን ኢሳ ጅጅረሙስ ሰበባ መቃን ጅጅረሜፍ መጋላን ሱንተንቴተውን ነብን ኤርገማ ረቢል عليه السلام ጋፍ መቃሲ ጀላ ጅጅረን kan ከተውን ነው ልጅ በከውን ተቆጠቆተማ ኢብራሂም ወካ አብርሃም عليه السلام ኢየሱስ ወካን ኢሳን ይሹአ ለሱስ ዘረሙ ደማቃዲ በተቆ ሰገልተም ሰደት ወልን ካም እሱን ኤርገማ ረቢት ይወቴተ ወይኔ ትልቅ ስህተት ነውና ተሳስተናል ይቅርታ ጀደው መተጋፈታሩት ወንቶ ተከሰነ ከይሳ ወደን ነው ባነች ሀቂቃ እንደተሰከን ከናፍ ካዩን ኢሳን ኤርገማኔፍ ተቆቹማ አላህ በርሲሱ ወለቀድ بعثنا في كل امه رسولا ان اعبدوا الله شوف امتك يا ربي سبحانه وتعالى ارجموت ارجموت غاف ارجمه تكتكن سوني سمو ان يعبد الله ربي تكوچا غبره اكن ما شاء الله بريدا برنوتا الرت جبادا وانتك فاعلم انه لا اله الا هو الله ان تكوچتو بيكي الله سبحانه وتعالى فاعلم العلم قبل القول والعمل بيكم سكن جيچا في غوچلين هنگف درس keessattuu quraanni gaafa qaraatu jijjiirama jireenya kan keessatti fida ilma namaa kana birattis bakka ittiin argatta akkasuma rabbii kan kee birattis sadarkaa kan kee tuttiin ol fuudhama ergama rabbi muhammad alayhi salatu wassalam as-sadiq al-masduq ashraf al-khalq sayyid walad adam يقول حديث صحيح كيسة حديث صحابة جبان عثمان بن عفان وليس كيسة كسرا خيركم من تعلم القرآن وعلمه تعالان كيسا نما قرآن براتي برسيسي جران كنافو قرآن براني برسيسون والله وان قد دادا يجو ور قرآن براتا جرتن ما شاء الله دلقا بريدارا جرتن يجولين كي نجم موجاربا كيسا تكوشينا كيسا أبتني سمع ارفوني فيدمتني قرآن ربي قراتن تايمي كيسا نكان مناج بوچوت جرتن ربي بركات داسن ياغو ساركا كيسا رب لحافو عمري كيسا رب نافر إرس فيا كيسا رب أحافيات أما ورد أكب ستني جرتن مو كما عسياتي سنسن رابوفتي akka waan takka dhukkubsattanii hin beeknetti fayyan keessan guutuun isin deebitu rabbi isin haa taasisu maashaallah han bareedaa carraa barnootaa biyya keessatti dhabdan jaarraa saayinsii fi teknooloojii jedhanii ittiin nu baxaabbaduuf ittiin nu balleessuuf diin keenya ittiin fashaleessuuf saayinsii jarri fiddatti fayyadamne isa islaamessinee nu bat tiiktook iyyuu shahaadaa qabsiisne beekaasin maal taatan tiiktookii shahaadaa qabsiisne iimoonis waan biraatiif fidanii shahaadaa qabate jechuudha inumaa markaza dirree barnoon diinii keessatti baratan isa bal'aa inumaa ittiin beekamu ta'e jechuudha kun waan guddaa jabaadha baradhaa إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدع به آخرين وفي رواية إن الله يرفع بهذا القرآن الكتاب يعني القرآن رب سبحانه وتعالى كتابك نان سدر كان موت غري والفول ور غري مو قرآن ما كان سدر كاسا غري ديبس ورأك أبو جهل فان ورأك أبو لهب فان نموت كنا غرتني جدا نموت غرغري ما قرآن كان سدر كاساني ربي والفول ورأك محمد عليه الصلاة والسلام ورفعنا لك ذكرك ورا أصل إسانجرن سدر كان كولفون جئي الرادوبة أمتك كيسنيت أسر الفريد أسر دبريج الران تنس علماء كينا غافا غرتي كان hundi nama faan isaanii waan isaan jedhanii fi akka isaan ta'an ta'uu yaadu kun bar ሌላ ነገር አይደለም ቢዝነስ ስላላቸው አይደለም ሲገለ ቃማ ፕሮቶኮል የልብስ ፕሮቶኮል ስላላቸው አይደለም ወን ኢሳን ቀበን عندهم العلم بإسام بربكم سوانجو بكم ديسوليشن فورمات الدنيا لسا وانسان فرقا قبني فيچو كناف دجبادا برنوت ديني بردا waan namni jedhu fi gurran keenya jajjabaadha waan gaarii qofa hojjedha maleen waan jettu Oromotu hin dhaanin maleen boottuu giddii qabaa jetti ajandaa uumuu yaadina maleen abbaan barbaada ajandaa uumate dhimma isaati dantaa isaati jechuudha dinaa our business dhimma keenyaa miti isin galee waan dareedan irratti immoo jabaadha ka hajjabattan hijaaba keessan haqa isaa eeguu irratti namni baratan barnoota keessan haqa isaa eeguu irratti barnoota man baratan geessuu irratti hijaabni kun
waan guddaadha isinii galee waan guddaadha amriidha barnoonni ajaja hijaabnis ajaja namni jibbellee osoma jibbu dhiisuu waan nun dandeenyeef akkasumatti nu kabaja insha Allah ta'ala warii gallamu dangal barnoonni ajaja wallahi nuti dhaloota iqraati bar dhaloota sirbaa osoo hin taane dhaloota sirnyaati dhaloota barnootaati dhaloota shubbisaati nuti dhaloota dubbisaati dhaloota shubbisaa miti nuti اقرأ باسم ربك الذي خلق اقرأ دبس جدي بر نوتي دلوتا دبس مال دلوتا شبسو متي كنافو برنون اقرأ أجاجتك أمرنا حجاب نلين أجاجا نمني جبلين أسو مغران إسا مجي أسو مغران إسا چنين أسو متان بوافاتو أسو غران بلغافتو أكسمت نوكا بجا جالة جب بإذن الله تعالى أكسي كبتا سنيقالي كناف إن شاء الله تعالى ججبات ربين إسن هجبيسو ربين ولوانو هجبيسو جرين ملكي دا جرين غمچو دا كيس ربين نوها جراتشيسو إسلام ما لا أمنتم برا أمنتم انتكلم جرتو الله سبحانه وتعالى سورة صدفاء سدتمي إشان فارة كسرة ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلا يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين من إسلام ما لا تمنتم برا بربادة تسوني سرهن كي ولا متو namtichi sun immoo gaafa guyyaa galataa gaafa guyyaa xumuraa warra hongee irraa ta'a galanni warra hongee immoo maal ta'annan ibiddataa jechuudha إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا النزال لا بالله لا منوتن ملكا من سرا لسر سوج كجنة ممكن تلاق جنة فردوس تزغايا جيت الله جوال الى الله سبحانه وتعالى جنة فردوس قطعه اوكي ايه نتي امه جنة سينوج وبيجرين بربر امه كبوچ غافتو كرم رب عليه الصلاه والسلام جنة سينتني غافه جدني غافه تمني والله اعلم ولا انت يا رسول الله نعم ولا ان الا ان يتغمضني الله برحمتي يا ربي رحمتي ساتني جو ملك الى ثم ما يجود دلغ لا يدخلني الجنه احدكم بعمله بجون جنني وان قدودا ما لا عين رأت ولا اذن سمعت وان اجنا ما تكان ارغن وان غور اللي تكان نغيني وان قدا دلغان مو يوني بك قلل عليه سران يسران يالنو نتكو من نفك يورو ما جمال وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله غبروا فهم كايو غورو ما كينيا ديب نغرو اكوا ولنغرو في ولنكرو داف اممنه ولردولو والشنكرسو والبقيسو بيزنس يوفيتي فيغو مالتاتي جرين صلاه كيسو ابتيني شنتما ايشي شبر بشن الله چبد داوتنا صلاه كيسو يبر امتا كنا كنتو دلغاكيان جنة غلجا اري لكيمتي جنن وان قاليدا دلغان ات دلغ دمو قلاليدا رب سبحانه وتعالى رحمته اسات دباله جنة اسات چالا سنا isa guddatan ittiin sii kenne jechuudha. Okay? Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Garuu isin salaata keessa hasaabittiin summaaf namatti dhufti. An hatta meeshaa wayoon harkaa bade hoggaan salaatu yaadadha meeshaa sana eessa kan ka'e wabillaahi ma adri sheexanatti ma arif. Tokkotu beektaa tokkotu maal godhe seete yeroo hedduu itti deddeebi'eetti wal baratanii si galee nama sheekaa tokko nama guddaadha wal baratanii maqaan keenyu jedhan sheekni guyyaa galama musadii itti matee guyyaa afraffaadha magaalaa wahiitti wal arganii ennaan salaama jedheen gaa salaama jedheen ennaan waalaikum salaam jedhee sheetichi eenyu jedheen wallaahi sitti nama dheen maa ennaan biyaan sardi guyyaa afraffaa wal arguu jirra sheeka jedheen maal jechu guyyaa hundaan maqama kiyya mataa walaannaan abboon attimi jedheen hinimu jedheen nattimi hinimu dhiisi lama jedheen asii gallixeetu shaashamanne salaata asri seenaa si yaadadha yooma san jedheen bakka itti qarsee argu akkasi bar wallahi jira sun imma maalidha niyyaadha isin galee niyyaan namaa salaataaf gaafa dhaabbatan as-salaatu silatun bayna al-'abdi wa rabbih salaata jechuun hidhannaa the connection between you and your God hidhannaa yookaan neetwoorkii ta'uu warri harkaan haasaanu kan akkamiin suudii amma maadaamonni kun baay'een isaanii salaataadhu jedhaadhuma salaatu maadrii wallahi muskilaan hin fudhatama salaata keessa dubartiidhaaf akkasuma sagaleen kaastu yaani harkaan akkas jedhanii haasaa salaatuun danda'ama maal haasoftama afaan hin dubbattu salaata keessa dubartiin salaata keessa
No miti Kanuma haasa'u jennaan afaaniin haasa'u miti. Masalan jechuudha laa yoo namni tokko barriyaan koo akka jiraate yoo namni biraa dhageenye harka rukutanii giza dhufanii jedhu wala dhaqee banii jedhaadhuma akkasuma hidhanii salaatu. Laa hargufuun hin jiru harka dhahuun jira. Harka dhahuun sun salaata keessatti namoonni tokko tokko beektaa harka dhahuun dubartii fi tasbiixa yookaan subhaanallahi jechuun immoo dhiirotaa fi jedheeti isteejii irratti illee beektaa kan dhoogu jira. Hadiisni suni salaata keessatti ofis salaata keessatti fatwaan hundi isin akka dhiiru ani cinqee akka isin hin qabu waan malee namni salaata keessa seenee dubaraatti harka hargufuu sun taane harka sana dhahuun jirti. Harka dhahuun harka lamee waliin dhahanii sagalee sanatti agarsiisu walumaa galatti mallattoodhaan yoo dhiirota immoo subhaanallahi jechuu harka hargufuun ani nagarre sani warra argate yoo jiraate taa dabalatu ani gana xaariba ilmiiti gama lameen jechuudha. Religious and science. Michuu dhumti jedhamu kun immoo maali girri godhaas jalaa ka'eer inshaallah. Markaza maali jabaadha kakaaliwon ummata maal jettan? Keessa jirta? Adda jamee lafa dubbisin. Namni barachuu barbaada keessa ni dubbisa. Markazi kee maali? Zuumii namni zuumii seenuu dandeessa. An zuumii dhuma seenee hin beeku. Ani ijoollee baadiyyaati oboo qoban qabu maan zuumii akkamitti seenama? Ayyuu fayyada. Jesus Lord moo maal jetta maadri girri ziyaada. Aappii dirqama gabbuufatanii gaamaan kana zuumiin beekna jira. Ijoollee kiristaanaa kootu. Jesus maali sila? Maalin jedhe? Qome michuu koo. Ayyee. Nagaan siif haa ta'u. Okkii minnoo. Doktar maal taate? Ho yeroo lammaffaa buuftee doktar maal taate? Maal taate mucaanadha? እሷን ተያት እንደዛ አውቃን እንደዛ የምታደርገው እንጂ እንዴ ዶክተር አዱበት ማል ታቴ ከይር ኢንሻአላህ ጀልቀበስ ቡስቴናን እንደብሴኒ በቃ ዲሳኒ ያታው jechuun yaa namni just waa barachuun gaariidha bar yeroo ni dubbachuu jedhu xaqqi gootee buusteeni silas amanu ba'atul amanti wal bari bravo tagu yesus gooftaadha sani jedhu dhagaa buusta akayra wa khayrate anibbo kottu lallabadhati michuu yesus gooftaadha nama orra shamaranii ol baas. Maaltu si dhibe si haa dubbatanii suudii wajjin dubbachuu jirami? Bar yesus gooftaadha dakasi ol bahee masqalii mul'isee bar maal taatesi? Ammoo ma mul'isne bar yoo mul'isisaa mul'isu kaasaa nutti himu rakkoon qabu kalli walli. Ayyeesh iskuuzin. Yoo jeeqani of course hin buufama namni garuu yeroo sirnaa wayi dubbachuudha jedhu gadi hin buufamu. Okay doktor. Yeroo tokko taragaagaa injiyante minooni haali. Amullisu ikkasaa nutti himu achumaan silaa osoo intini ta'e. እርሶ በቅርቡ ወንዶችን አበደል ይችላል የዮተና በለትከና እንግዲህ ምን ወርዳለን አዩ ወንዶችን ማለት አልፈልግም በለትከና ተስማምበራ አኮን ቀባይሱ ዲን በድን ያላ ኩል ሐል ዶክተር ተረጋጋይ ምን ሆነሻል? አቦ በርኩና ማሚቲ ኩ ሙስሊማ ማሚቲ በሮራበ ያውመተ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ፈላሶፍና ስለ ዶክተር ማታቴ አየሽ ሆ ሙስሊማ ሰላም ለሊና ሰላም አለይኩም ጅርቱ ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ከመንቲኪ ያደ ለማን ተረጋጋ ሌላ ጅርቱ ነጉማ ከሰኒ ፈያዳ ጅራ ማማታ ዶክተር አዩነም ብሎካ ከሰን ዱብሴና ደቢሱ ዲዲያራ
Abboo dubbisi. Maa hin argu waan keessa. Nam biloo. Isin barkeessa nama dubbistu. Qoy doktorii irraa fudhadha. Keessirraa fudhadha lakkoofsa ishii bilbilee boru. Bakka akkasii miskiina birayyuu. Wala sitti nimne kanaaf hin intini messenger kiyyan barre intini wala FB kiyya post intini godhe naanu achi naanaasaa malee message maali beektaa amma TikTok irra komaal ta'e accept yoo jette malee laaltu. Ani muu kan nama hunda accept godhe view godhe laala gizan dhaqu nan dadhabaa isa yeroo tokko accept yoo goote akka fedhe waa fedhisti barreessa sana booda namni. Kida damoo ana maabuga. Si barreesseen ture guyyaa wannoon jettu hin mul'isu. Kottu sanyii. Sanumaa fi inni ilaalu yeroo tokko na barreeffameenaan yoo maybe accept godhe yoo laali sana booda namni akkuma arge namatti barreessa sanaa jedhee hin jaalladhu jedhe. Ala kun rakkoon qabu doktor irraa fudhadha teelegiraamii bilbilee fi. Teelegiraamii nama jedhama. Lallabadhaa. Torbee takka gisee takka naa bilbilti bartoo ji'a takka isa gisee takkatti naa bilbilti. Doktor wal fakkisiisuu. Akka kosiin bilbiltachuu. Achi finnee mataa keessa gadi tumtaa jedhi amma lallabattu lallabadhamma. Akkan. Eenyutti lallabadda san silaatti lallabaddu doktor gadi naa buuftee haara na galfachiiste. Barakallahu fiika. Sanyii kana lallabadhus ta'e sanyii ko shaadaa qabsiisu. Maayyuu shaadaa qabsiisu sanyii. Sanyii kootu. Kara rabbii tokkicha wallahi achi keessaan ba'ee dhufe kootu yaa sanyii nama nyaatee dhugu hin gabbarii wallahi umurii kee achi keessatti hin fitin. Sanyii akkamii? Ilsai. Muyeetii qabate. Nagaa jirtu akkamsan? Fayyaa keetii akkamii? Jirra akkam hundi keessan nagaadha. Jirra alhamdulillah. Jirra maal ayyuun har'a afaan qabatteetti maalidha? No lakki afaan hin qabanne irraa babbareedee argitee yaa bareedina kana haa bareedina ijoollee musliimaa argitee. Jaalala uummataatu irraa calaqqisuu qabe. Wallahi islaamummaan baay'ee irraa calaqqisa mucaa akka kun warra pheenxee akkasitti surree uffatanii deemuun hin jiru jettu charchii dhaquun hin jiru jettu akkatti irraa bareedu ijaamni mee doktora irraa akkatti bareedu laal dhuguma dubbatuuf jechuudha wallahi. Maare namni gorsamee madee baandumtu. Hayyuu laalii doktor laalii warra kaan olaaltu. Meesti sanyii koo waan asi gaafadhu ijoollee musliimaa fi ijoollee kaafira gaafa wal bira qabdee laaltu meesti sinawwisi islaamummaan Akkaataatti jalqaba yaada taphateetti godhanii barumsa kana baratantu wal caala. Sirriidha wallahi. Warra wal keessa insalaatamu wali hin argamu garuu amantii kaafiraa keessa gaafan ture san dhiira waliin teessoo keenya akkasuma waldaarii teenya argiteerta hin beektaa wal keessa taa'aa turre akka barbaannetti waliif faarfannaa midirakii baanee faarfachaa turre garuu islaamummaa keessatti wallaahi waliyyuu hin agartu abadaan bakkee itti nuti salaannuu fi maskiida deemnee bakkee itti immoo dhiirri gara biraa salaata nuti gara biraa salaanna. Sigalee waliyyuun argitu akka yeroo faarfannaa faarfatuun hin jiru kana keessa shubbisuun hin jiru dhiirri dubartii wal keessa islaamummaan adaba qabaa kabaja qabaa si kabachiisa mee ijaaba ijoollee kanarraa wallaahi irraa meesti akka irraa calaqqisu laalu badhuuti. Hawaan biraasiin jechuuf osoo hin ta'in. naagalle maal jedha beektaa Oromoon? Barcuma ulfina abbaatuuf jalatti eeggataa jedha. Akka amantaa kun irraa kabajamuuf hin kabajamne kan godhe ofiima isaaniidha. Wallaahi
jalqabu Kaafirummaa keessa gaafa akka isheen ture akkam barbaadeen ta'a akkam barbaadeen uffadha wallaahi surreedhaan hin deema akka barbaadne tisheertii kiyya garaarratti kutadheen deemaa ture wallaahi garuu hamma akkanitti sattaradhee nama fakkaadhee ijaamni na bareesse alhamdulillah wallaahi laazim dhaamsan ijoollee kiristaanaa dhaamu kana bicha badduun ture akkam barbaadetti uffadha sanyii jechuudha surree kanan uffadha an dhurarratti kutadhee deema tiiktookii duraaniin inni gube malee inni jira. Gin wallaahi amma akkatti inni itti na bareessu ijaamni ol bira qabee gaafa laalu bakka waan tokko natti dhaga'ama sii galee. Kanaannaa wal bira qabee sirriitti baradhu laali islaamummaan dhugaadha moo kaafira dhugaadha jedhe adda baasi wangeela dubbisi deebisiiti immoo quraana illee dubbisi. An waggaa 3 namaan takaraakaraa ture waa'ee amantii kana jechuudha. Sii galee? Eegi maani waa tokko sitti himu? Waan sii gale tokko haasotamani? Sirriidha. Anis waan naa gale naasaati waan sii gale haasotamani? Amma sa'aatii kanatti siif wanti galeeru jira yookiis barattee yookiis hubattee ani immoo mata duree amantii irratti wanta naan galle ganaa waan an barachaa jiruuf jedhee nan cufe. Si gale garuu dhimma ati kabaja argata maal malatti jettu irratti ani uummata islaamaa baay'een jaalladha nan dhaggeeffadhu ijoollee islaamaa baay'een jaalladha. Si jamaran ijoollee islaamaa keessatti mudadha baay'ee isaaniis nan beeka. Lafan ani ture sanarra jiru jechuudha lafan ani barumsa barataa ture irra jiru. Garuu wanta amantaa maal maali hankeenya jiraataa turre yeroo sanas ijoollee sana wajjiniitiin amantaa kanas immoo kan itti wal caale kan keessan baay'ee iddootti laatanii qabaju. Kan keenya keessa garuu baay'een hir'ina la jiramiti akkaataa jalqaba isinitti meerala han keessan ijoollummaatti kaatanii barattu. Kan keenya immoo erga guddannee baranna. Kanatti wal caale malee dhimmi amanticha kuffiisu dhufeef miti. Amantaa immoo akkatitti barsiiste. Yeroo baay'ee jechuudha ani kaafira keessaa hin bee dhufe maatiin kopheen ta'edha anatu keessaa bee dhufe malee garuu salaata yeroo 5 guyyaatti salaattu bicharra haa inni sii kennu jechuudha. Wallaahi alhamdulillah. Gizeetti guyyaatti 5 dhiqannee salaanna garuu pheenxee keessa hin beekta torbanitti gizee takkitti dhiqatu dhiirri dubartii wajjin abbaa manaa fi haadha manaa walii yoo bule hin beekta wallaahi dhiqatamee salaatama dirqama garuu amantii pheenxee keessatti wallaahi dhiirri fi haati manaa fi abbaan manaa wajjin rafee dhiirri dhiqatee mana charchiin naqu dhuguma hin beekta dhugaasitti dubbatu sanyii jechuudha. Sigalee kanaa jennaani yeroo amantii islaamaa keessa dhiirri tokko abbaa manaasaa waliin yoo rafee dirqama kahee dhiqatee odoo salaanni isaa hin gahin salaata isaa salaata. Sigala miti. Garuu dhiirri amantii kiristaanaa wallaahi torbeetti gizee takka hiyyuu sanbataa yoo dhiqateen alatti mustahiin amantii maatiin koo keessa jiru wallaahi gin haqqii jirtu dubbachuudha sigalee nin beeka keessatti amantii beenxee keessan dhaladhee guddadheen dhugaa sitti muuf jechuudha. Asirratti waa ta'een sitti manii dhaggeeffattu. Ammas taanaan rakkinni jiru amma fakkeenyaaf amantii musliimaa dhiqatanii maal jedhanii salaatuu jette mini. Ati gaafa dhalatte akkatti biddeen harkaa walitti qabamennaan ittoo itti godhattee nyaattu beektaa garaadha kee keessatti. Abboota kee irraa baratte miti erga dhalattee lafa argitee isaan si barsiisan. Daa'imummaa keetii kaatee waan baratteef akkatti biddeen qabatan ammas duraa baruu didemni. Otoo erga guddattee sitti agarsiisaniiru ta'e akkatti biddeen qabatan sana hin dogoggorta. Uummata amantii islaamaa fi amantii kiristaanaa jannati isaa iddoo kanatti ana dhaggeeffadhu. Abbootiin isaanii iddootti laatanii jalqaba ijoolleen otoo isheen diida waa tokko hin barin ijoollummaatti kaasanii wayii quraana barsiisu dhimma wangeelaa bareechanii barsiisu.
ijoolleen kiristaanaa garuu erga uf barree amantii nuu ta'u filan. Sirriidha. Sababii kanaaf ijoolleen inni amma surree uffatan isaan cherchii dhaqan inni isaan otoo dhiqatii salaatan innati jettu barumsa ganama sanarraa hafe. Sababii kanaaf ijoollee baay'een iddoo badiitii deebi'uu dadhabanii jechuu barbaade. Otoo amma ijoolletu musliimaa kunis otoo ganama qabaa hin tolle. Otoo abbooti isaanii akkasitti salaatu dhiiraa durbe iddoo tokkotti hin salaatan jedhanii otoo dura ittiin himne ta'e. Akkuma kan keenyaa kana iddoo tokkotti salaatu akka barbaadan ta'anii jiraatu jechuu barbaadani. Sigalee ramani. Maal erga gaafa dhalannu ukkoo sanyii musliima taanee dhalanne galgala keessa maatiin bishaan nu cuubani hin beekta miti. Garuu odoo akkasitti isaan kaafira nu gochuu baatanii isaan kafaruu baatanii nutillee islaamummaa keessatti itti fufnee mee ijoollee musliima ga'an keessatti dhalatan mee ilaalime. Garuu quraanillee immoo akkasuma yoo ati gatteessee baratte dhiqannaa keellee wallaahi salaata keellee hin baratta nan baradha jennaan of dandeenyan jechuudha. Gatteessee baranna inuma baratta. Siigalee maaliifin ajajaka amantii beenxee keessa bakkeen itti dhiqadhu salaati jedhu hin jiru. In agarre wangeela keessa. Siigalee. Dhageeffadhu. Dubartiin mataa duwwaa deemtee midirakii baatee surree ofitti dirtee akka wangeelatti hin deeman dubartiin mataa duwwaa deemtu salphattuudha jedha wangeela irratti ittiin bulaa hin jiran akka barbaadan mataa isaanii duwwaa surree godhatanii midirakii baanii faarfannaa faarfattu. Ijoolleen musliimaa garuu azaanan baasan wal fuudhanii salaatan siigalee salaata ol fuunee salaan nu gisee salaan garuu midirakii baanii faarfannaa utaalaa surree akka barbaan. Hayaase. Maali dhabeetta warri kiristaanaa midirakitti mataa qullaa ba'anii faarfatu yookiis lallabu jettee utaalaa turre kan waan beekuuf. Sitti muufi kun rakkina eenyutti rakkina keessan ture yeroo sana. Wangeelli kan ajaju mataa keessan duwwaa rifeensi shamarranii tokko mul'achuu hin qabu jedha. Maalum barsiisirree waldaadha. Waldaa keessatti barsiisuu qabu ka. Nuti waan beekin hin baran. Amma ani warra keenyatti faradu maaliif yoo jette nuti wannoo taaneera siigala miti hin baranna teenye duuka buutullee hin baranna. Garuu nuti dargaggeewwan haadholiin keenya mugaa baratu waldaa keessa taa'anii teessoorra taa'anii nama hojiin baradhe meeqatu jira. Siigalee. Jechaan jalqaba si jedhe keessatti abbootiin jalqaba bareechanii waan ijoollummaatti nu barsiisuu didanii fi dargaggeessi baay'een dogoggoraa jira si jedhe. Sababii kanaati ati midiraakii irratti akkati mataa qullaa baatee faarfattu kan si godhe maalidha beektaa? Ijoollummaa keetti yeroo ati bartu wayii amantaa otooti waan biraa lafa kanarratti hin bariin sin barsiifne ergati waan biraa bartee ergati dargaggeessa taatee amantiin kun na fayyada ergati jetteeti wayii amantii sitti mansitti. Isa immoo gaasanyii maaltu rakkise beektaa ammaan akka yaadachiisu maaltu rakkise beektaa ammaan amma fakkeenyaaf namni fakkeenyaaf nuti warri musliimaa tokko yeroo dharannirraa kaanee Qur'aanni nutti kennamee deemi baradhu jedhamne dirqama keenya mana barumsaa dhaqnee madrasaan hin jira mana barumsaa dhaqnee dirqama baranna jechuudha. Garuu keessan ammoo ilaan nuti isa namni nu barsiisu qofa osoo hin taane dirqama Qur'aana nurka jiru fakkeenyaaf tarreedhaan fakkeenyaaf suuraa tokkorraa jalqaba huruufan barattaa qubee jechuudha. Eegasii tokko lama sadii jettee aliif baataa jettee huruufa barattee sanatti fuftee maal barattaa Qur'aana suuraa tokkorraa tokko jettee baratta jechuudha. Dabareedhaan waan sana hubataati kanatti barattu. Amantii kiristaanaa keessa yoo dhufne immoo macaafa qulqulluu dabareedhaan barsiisuun fakkeenya seera uumamaarraa kaasanii tokko lama sadii jedhanii barsiisuuni ummata dogoggorsuu danda'a. Masalan iddoo Yesuus nama ergamaa waaqaati akkasumas inni
akkasi jedhee bakka hin jira iccitiin baay'ee macaafa keessatti dubbatamu hin jira jechuudha. Ayyu asirratti waa Kana way dabareedhaan ni barsiisu. Yesuus Kiristoos akka inni ergamaa waaqaa ta'e ni barsiisu warri waldaa keessaa. Yesuus Kiristoos amma macaafa keessatti iddoo tokkotti waaqa jedhamee hin dubbatamne. Garuu kan uummanni kiristaanaa barsiisu yookaan pheenxeen isaa ta'u kan barsiisu Yesuus Kiristoos waaqa. Eessaa fidan hin jiru macaafa qulqulluu keessa osoo dabareedhaan Yesuus waaqa ture ergama waaqaa ture inni akkana jedhanii dabareedhaan yoo barsiisanii ummata hundatu amantii kana dhiisee keessaa deemuu eeda jechuudha. Kanatu rakkoo ta'e. Ayyu ageeffadhusas. Amantii kana keessaa deemuufis keessatti hafuufis hirrinni jiru warra nu dura waan baay'ee beeku nu barsiisuu qabu turan na dhaggeeffadhu. Irrakkatanii kaasanyii kiyya amma yoo waan keessa jiru hunda isin barsiisanii amantii kana dhiistanii keessaa deemtu. Fakkeenyaaf Yesuusiin waaqatu isa erge inni ergamaa waaqaati. Akkuma inni humna waa tokko hin qabu akka abbaa isaa irraa dhagahe qofatti barsiisa akka sanatti farada malee womaa gochuu hin danda'u jedhee mee kiristaana tokko yookaan paastarii yookaan wanta fedhe haa ta'u mee fidiitii akkas jedhee isin haa barsiisu. Kan isaan barsiisan Yesuus waaqa waan macaafa irratti hin barreeffamne. Yesuus waaqa jedhee macaafa irratti hin barreeffamne masalan. Ana mala inni sirrii wanta taasisu kun inni imma waaqaaf waaqa hin taane miti anas itti meera imma falmiillee isin falmus jedheera miti duras jechaadha. Ikkoo kanaaf siin jedhe noo macaafa kana barsiisuu dhaban isati jetteef jedhe malee anillee akkatti falmiin beekne isammoo akkamittan seene beektaa? Isammoo hakiimaatu na seensise akkatti nan seene sittimu imma safuurratti nufte isheen immatti nuti salaanaa hankeenya garuu mataa duwwaa maal asiin jettu irratti ishee hubachiisuu barbaade. Kana maatiin barsiisuu didee jette maatiin ammoo eessaa fidee si barsiisa fakkeenyaa fi waa'ee qulqullummaatti wal qabatee macaafarraa iddoo tokkotti mee akkasitti dhiqadhaa akkasitti akkas ta'a waan jedhumee kutuma tokko naa fidi. Fakkeenyaaf ilmoo yeroo dhalatteerra akkam taate haa guddifamtu isa jedhu islaamni fakkeenyaaf yeroo waggaa ammas geesse akkas godha waggaa hammanatti akkana godha waggaa hammanatti kana barsiisa tokko kaasee haga dhumasiitti tokkoon mataa isiitiin barsiisee jira jechuudha jireenya namaa. Mee macaafa qulqulluu keessatti sirna namaa tokko naa fidi nam tokko akkasitti haa dhiqatu akkasitti haa dibatu akkasitti waaqa isaa haa waaqessu yookaan ammoo waan akkasii bakka ilmi tokko yeroo dhalate dhaloota sarraa kaasee akkasitti jiraachuu qabu mee waan jedhu waa tokko naa fidi jira hin jiru. Jiraatas jiraachuu baates ikkoo nutii fi warri duraa akkoo tokko mini nuti ganaa keessa deemaa irra feetochi geenya feetochi hin geenye ganaadha nuni mini. Ustaz Habib. Warri duraa yoo isaan achi ga'aniiru ta'e garuu nuti immoo kan isaanii ture dhaggeeffatu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma akkam nagaa fayyaadha. Nagaa alhamdulillah itti fufaaya. Jirtu mata duree maal qabattan saarra? Mata dureen yaani waan qabatamallee hin qabnu just qulqullummaadhuma islaamummaa fi amantii warra garii irratti hundaa'eedhuma sanuma ibsa walii godhaa jirra. Dhiqachuu moo? Dhiqachuu kana salaata rabbii akkaatuma hin jijjiramti sanuma ameen. Namni salaanne maal dhiqatanii? Salaanne nun jiru. Namni salaanne. Mee maalaa dhiqatu mee maalaa godhu yoo qaamaa gaafa ayyaanaatii fi gaafa Gabreelii ni dhiqatama humnaa meebii dhiqachuun oolamu gaafa san ayyaana qaamee fi ayyaana masqalaatii fi gaafa du'aa ka'uu gaafa dhalachuu gaafa gartee wanta masqala gubamu maarreedha numa dhiqamaa gaafa sanni. Saniin ala salaanin jiru maaltu dhiqachuudhaan gandage. Attu badee dhugumaa miti. Maani sagaleen badee ture? Saaraa baga dhufte nagaa. Jira galata isaa baga nagaan eeddan. Baga nagaan noo eeddani isinis baga nagaan dhuftani. Eenyu dura dhufe ijoo akka haqa addaleenu.
Ayyuu dura dhufee? Mm. Okay, ayyuu naa gabbuutu. Kaafirarraa hoo? Eenyu dura dhufe? Sanyii. Okay, galatoom. Akkana haqa baasila. Eenyudha kan himte yoo silaa saa turte buuse hiikimii moo hakiimii itti ishee deebisaa ishee wajjin xiqqoo haasa'e rafuu barbaada. Ishee eenyu maqaan sanyii? Oye, bibi. Nagaa siifata akkam? Amen sifillee nagaa naa ta'u. Gaarii. Amantiin tee maali yaa sanyii? Amantiitti ija himeera beeka beeku maatiin hundinuu ayyuun beetti. Anattu si gaafate. Amantii fi mana kana keessatti amantii fi himuun xinnoo tokko rakkina kan qabu sitti moo bibi? Amantii tee himuu ni feetaman feeta. Ni dandeessaa? Ani yoo nimes yoo dhiisas rakkoo hin qabu garuu. Rakkee rakkoo qaba akkamiin naan jee. Koomee olitti harkas ciqilee olitti akkasitti dhiqadhaadhaa jee rabbiin nu hime. Tanaaf seerri kuni wanni akkanaa gaafa baayoloojiin hin jirre macaafni jira. Wanni akkanatti dhiqannaadhaa fi qulqulleeffamnaaf Waaqayyo macaafa keessatti akkuma seera gaa'ilaa fi seera kaanitti lafa kaa'e wan kaa'e qabaa hiyyis hin jette. Amma dasii bahee Naa ba'e. galatoome ayyee yoo si bira jiraatee deebisiif eebbifame. Akka kanatti taragaa gaateetu haasofteetti ta'ee isheef iyyuu deebisee hin ba'an ture. Amma isheenis na dhaggeeffattu hundumti keessanis na dhaggeeffadhaa. Kun wanti jedhamu hundumtuu macaafa keenya keessatti dhanna keessan niqadhaa dhanna keessan niqachuu dhiisaa jechuu yoo dhiise iyyuu macaafni dhimma lubbuuti waan ta'eef waa'ee hafuura keenya haasa'a. Isinii galtee malee waa'ee foon keenyaa kana naasa'u. Foon keenya kun waan tokko iyyuu miti. Dhiqachuu dhiisuun keenya immoo namummaan sammuu keenya iyyuu nutti hima. Eeliyaas qoy eeyyudha kan maayikii banatti yeroon fixee nutti fufta yoo yaada dabalataa qabaatte immoo rakkoon qabu siifan dhiisa. Kanaafuu hamma kana tirfii haasa'uu isheen barbaachisu ture. Amma kana aaruus isheen miira keessa galuu isheen barbaachisu ture. Iddoo itti dhiisin niqatanii kana nu gorsuuf kun akka ijoollummaati yookaan akka daa'imummaatidha. Akka kootti akka laalcha kootti ana biratti jechuudha. Maaliif dirree ofiin iyyuu nan beekan kun ana biratti seera naaf hin ta'u kun. Waan ittiin jireenya koo geggeeffadhu ani iyyuu beeka. Qullaa'uun immoo fayyummaa qofa akka ta'es beeka. Kanaafi yoo wanta gaarii tokko keessa cubbuu bakka waan namaatti of eeguu waan cingaasisaa waan dhimma lubbuu keenya wanta akka sirrii nama ajjeesuufaa jedhaa oolle sana waan Kiristoos hin jaallanne irraa of eeguudha malee kuni akka kootti 5 bishaan danda'ee meeqan ufitti naqeen niqadhu. Utuma ta'ee iyyuu manna guyyaatti tokko dhiqadheen hin ga'uu. Okay, waas hin jedhu adokko. Guyyatti oggumee ka ficcaantaa oggumee ka udaanta. Ikkoo isa dirqama koodhan. Marruma dura udaante qofa dhiqatteeti itti dhiifta. Maaliif guyyaatti 10 yoo dhiqadhe 5 daangessuun barbaachisu ustaazasitti na dhaggeeffadha 10 yoo nuti amma fakkeenyaaf ani marra 5 no 5 hin daangeffamu bar adokko. Namni 5 dirqama 5 hoggu 5 namni dirqama 5 jee hin jiru bar. Isheetu jedheen dura yeroo dhufte guyyaatti 5 dhiqannee salaata goonaa. Sani no namni ammaan tana yoo zuurii dhiqattee salaatte yoo uduu cabsuu baatte kanuma zuurii dhiqatte saniin illee asrii salaatuu dandeessaa tokko jedhe. Kana salaatu sunoo dhimma lubbuu koo fi ustaas foon koo kana dhiqachuu maalumatu iyyuu na barbaachise. Yeroo salaatu waan dhiqadhaa yennaan na yeroo kamuu yoo niqqemaan. Waasiin jedhaa dhoko. Dhuufuutti gadhiifteetuma fuula waaqayyoo dhaabbattaa si googaraan ta'e hundi shuruuf kooytu. Hin ta'u. Qullaa'ummaan isa bakkee mini ustaas qullaa'ummaa jechuun ikkoo isa bakkee. Ishee qullaa'ummaan bakkee miti. Okay, wanta akkasiin jedha. Hafuuraa miti ati. Hafuuraa si fardii miigaa banime. Dirqamni hafuuraatii mi? Dirqamni kan hafuuraati. Hafuuraa waan namaarraa of eeguudha. Hafuurri eessa keessa jira? Foon kiyya keessa jira garuu an foon koo dhiqadhee galatoon dhaabbata hafuuraa fi foon wayaddasi adda baha.
Addan ba ustaas nama loleera yoon ta'e nama Asuman sana naadhaaf. dhiifama gaafachuu tana biratti qullaa'ummaan akkas la jettan malee dha. Humaa miti dhiisi tanama waloluu kophaadha. Tanama waloluu kophaa. Hafuurri foon keessa jira yoo foon kee tortore hafuurri keeyyana bareennaan jetteetuma udaan huddutti simintoo if gooteetuma akkana kofoo tana hunda babbaqeessu hagoo garaa fi shiitaa fi minxilibsiisirra ciru cal jettee deemtaa waan naan Keessa galinaa miira kee galanii dheekkamuun barbaachisu. Sara Waaqayyo si haa gargaaru. La abboo hojii ta'e yaaddu wallaahi ati. Nyaaddas illee yeroo darbe sakkanuma na loltan mana ayyuutti maal godhe hin lolamanii. Biyyaan baratanii alhamdulillahi waa hundaa baratanii biyyaan baa shamaran biyyaan barattetu nomaan jettu hikimaalleen tama biyyaa baatetu hadha isii gorsaa jira zaanaalleen boruu dhufti inshaallah dhiisaa baqaame amma. Eessa nuuf? Saaraa teenya waan sin jedhu dubartiin faan keessattuu hedduu bishaanitti haajamti. Bishaanii fi dubartiin adda ba'uun ta'an. Fakkeenyaaf dubartiin laguu qabdi. Akkasuma miti. Barbaachisa bishaan hin barbaachisu hin jennee manustaaf gaaffiin kos niin gal isin maamnan dhaggeeffattanii qullaa'ummaan foonfoo kan hafuuraa wajjiniin tokko miti. Hayyee bareedaadha. Qullaa'ummaa hafuuraa malee macaafni qullaa'ummaa foonii dubbanne. Amman fakkeenyaaf yoon nama lole dhandha kiyya kudha yoonni qulqullaa'ee jedhamaa kun garuu nama sana deemee dhiifama yoon gaafadhe si gaddisiise jecha ulfaataa siin jedhee dhiifama yoon jedhee isa kana qullaa'ummaan akka kiristaanummaatti malee dhandha koo 20 yoonni qadhe yoo hin cubbamtuudha. Yaa mucayyoo teenya maariyaamin dhiqatti moo dhiqattu? Waa'ee maaramii maal gonaanoo bareechee nan korraa kaasee si ni ibse. Maaramni dhiqatti moo dhiqattu? Bira jiru kaamman dhiqatteetti dhiqanne jechuudha. Okay, ani siif hima dhugaa sin jedha. Akka nama maaramiin jaalatuutti akka nama dhugaa isiidhaa bahuu tokkotti maaram gabrittii waaqayyooti. Haalaan qaalii waaqayyoo gooti qulqullooftuudha ni qulqulleeffattillee isiilleen. Akka amantaa islaamaatti inna Allah yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbu almutatahhiriin. Rabbiin nama tawbaa gara isaa deddeebi'uu jaalataa fi nama araara isa kadhatu jaalata ammallee nama qulqulleeffatu jaalata. Ati bar khasi uume tortoraadhaa miti khasi uume jiraataadhaa si uume jiraataan qulqulluutu si uume waan ta'eef qulqulluun san akka atilleen qulqulluu taatee qaamni keetis qalbiin teetis akka qulqulluu taatu si gala rabbiin saniif si uume laal ta gubbaa laga dheeyxee dhiqatta ta keessaa rabbiin nama dhiqa xurii keessaa rabbitu nama dhiqa xurii gubbaa abbaatu if dhiqa. Segalee akkasii si duraa walitti gadi naqamini macaafni waa hedduudhaaf akkuma reefuun tana jenne sanitti na amane obboleettiti. Wallaahi seera ittiin bulmaata furmaata dhala ilma namaa ta'uu hin danda'u. Believe me or not. Bas Quran is the solution for humanity. Qur'aanni furmaata dhala ilma namaa hundaati. Fakkeenya takka si haa godhume. Saaraati abbaa ni qabdaa? Lakki addunyaa kanarraa boqotaniiru. Okay, bareedaadha. Obboloo dhiiraa ni qabdaa? Abbaan kee qabeenya dhiisee deeme ni qabaa? Dachiis haa ta'uu, manneenis haa ta'uu, suuqiis haa ta'uu, maallaqas haa ta'u. Okay, dhaalanii beektaa miti? Beekayee. Dhaalanii argattama obboleewwan kee ka dhiiraatiitu argata. Kan dhiiraatu argatamu mammaa maal shamarran argachaa jirti ni garuu hin beeku. Sanin jenni akka seera macaafaatti dubartiin dhaalanii argatti. Iddoo ittiin argattu jedhu yoo argattanii ta'e baasaa naa dubbisaa garuu akka kootti hin argatte dhee yaada. Dubartiin dhaalanii argatti macaafa irratti akka macaafaatti. Isiniif himaan jira. Ani baasee hin dubbisne iddoo sana isin immoo hin argattu kan jedhu argatta yoo ta'e naaf himaa. Hin jiru haadha koo. Hin jiru abba takkaallee. Dhaala dubartiin argatti wanni jiru hin jiru tokko jedhi. Ati Saaraa heerumtee jirtaa? Gaa'ila gorattee?
Tole abbaan mana keetii gaafa gaa'ela si godhatu seera macaafarra dhaabbatee si godhate moo seera aadaa ittiin bulmaata naannoo irra dhaabbatee si godhate? Seera macaafar. Okay, mahrii wanni dubartiidhaaf kennamu kan ja'amu ni jira? Maal jechuudha naaf hin galle? Gaafa intala takka gaa'ela godhattan, gaafa intala takkaaf waadaa galtanii gaa'ela godhattanii nikaa wal godhattan, intala takkaaf waan kana kennuu qabda. Wanni macaafni jedhee lafa kaa'e ni jira. Waan kana kennitee fi waan sun irratti gaa'ela godhachuu qabda. Wanni jedhee lafa kaa'e jira. Lakkeen ammas sakana macaafarraan argine. Thank you. Kanaafuu macaafa keessatti waa'ee kana keessattis bakka mahriittis bakka miiraazaattis dubartiin hin jirtu bakka sun keessa. Qabeenya abbaa keetii argachuu hin dandeessu. ربي قرآن خيستك كذا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا جيل فخاي ربين ديرافيس قودساتي جر وان أباساتي في ماتي إساترا وان حفي دالميان ديرافيلي قودتو جر دوبرتي دافيلي وان هادا في أبان ديسا وان ماتين سيدي فترا دالمياف دالاف qoodessitu jira. Qoonni sun haa xiqqaatullee haa guddatullee isin nasiiba sii qoodessii numa argattii jira. Si galee? Akkasin lafa kaa'e. Dabalataan Rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'aalaa haqa isiidhaa kannaa fi ijaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dubartii gaafa nikaa godhattan yoonii fi haqa isiidhaa kannuu fi baatte mahrii yoo kannuu fi baatte nikaan hin hidhamu. Mahrii kannituuf san immoo yoo deebitee irraa nyaatte ati hattuu jaamta Rabbi biratti. Leebaa jaamtee yaamamta. Guyyaa qiyaamaatti illee leebaa jaamtee kaafamta. Haala hattuu taateen kaafamta. Yoo mahrii isiidhaa duraa nyaatte takka yoo dhoorkatte mahrii. Si galee? Tanaaf jecha dubartiin bakka guddaa qabdi. Bakka san keessatti illee macaafa keessa hanqina guddaatu jira. Fakkeenya tokko si godhee si argisiisamee yoo sitti dheeressuu barbaaddeef dhiifama garuu. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون خلنا لا بليتتي أكنا جدا namni tokko haadha manaa lama qabaatee ishee tokko jaalatee ishee kaan immoo yoo jaalachuu dhabaate lachuun isaanii ishee inni jaalatu isheen inni hin jaalannes ijoollee godhatanii fi ilmi inni hangafni immoo kan ishee inni hin jaalanne yoo ta'e namichi sun gaafa ilmaan isaatiif dhaala hiru hangafummaa ilma isa kan haadha manaa isa ishee inni hin jaalanne sana ilma isa kan ishee jaalatutti hin dabarsin ja. Inni ilma isaa kan ishee hin jaalanne sanaaf qabeenya isaa hunduma keessaa harka lama kennuudhaan hangafummaa isaa haa beeksisuuf. Inni humna isaa isa jalqabaa waan ta'eef hangafummaan kan isaa haa ta'uu hija. Mee dubartiin eessa jirti bakka tana keessaa dhoko? Yoo isa jalqabaadhi yoo ilma ta'eedhaa jiraam. Akkas jechaan jiru lakkii. Namni tokko yoo jaartii lama qabaate, jaartii takka jaalatee yoo jaartii takka jibbe, ilmaan yoo irraa qabaate, ilma inni hangafaa jaartii inni jibbuurraa yoo dhale, ilma lammadaa jaartii jaalaturraa yoo dhale, akkije namichi sun gaafa ilmaan isaatiif dhaala hiru qabeenya
isaa gartee mucaa haadha jaalatu sanitti qabeenya mucaa haadha hin jaalanne akka dabarsee mucaa haadha jaalatu saniif hin kennine je. Maaliif mucaan inni haadha isaa jibbu sun hangafa waan ta'eef inni humna isaa jalqabaa waan ta'eef qabeenya isaarraa harka lama dachaa lama jechuudha. Qabeenya isaarraa harka lama kennuudhaan hangafummaa isaa haa beeksisuufi je. Qabeenya dhiiraa waliin qixxeessin laa dubartii miti. Dhiiraa haadha jaalate jaalachuu baate maaltu naqe bakka tana keessa. Haadha yoo jaalates jibbees ilmoon tasaati. Wayi diqaalaadha. Wayi warra isaaniitiif iddee ilmoo. Isumaa dhaleemi. Wal qixxeessuu qaba moo wal qixxeessuu hin qabu? Wal qixxeessuu qaba ture. Joolleen tunuu mucaa hangafaa sanii yoo harka lama kannee mucaa kaanii harka tokko kanne hayi bar akkas jechuun wal joollee wal ficcisiisuu jechuudha. Joolleen hijaa walitti uumamu. Anaaf akkas kannee anaaf isaaf hanqana kannee anaaf akkas kanne. Joolleen dhiiraatu wal dhabdii jechuudha. Dubartii naaftu ijoolleen dhiiraatu qixxata kan haqasiidhaa hin fudhannee jechuudha yaa obboleettii koo. Haya maalayyaa dubartii yee taallee dubartoochi. Abii dhiifama seenuu. Okay, Saaraa si galeemi ammoo? Naa galee ustaas maaliin keessan so dubbiin akkuma silaadha quraanniif macaafni akkuma silaatti yoo walii maaliin keessan irraa waan baay'ee jedha. Dubartoonni keenyarra. Quraanni keessan dubartoonni keessan akka isaan hanquu ta'an itti haasa'a. Mee bakka tamirratti daqiiqaa takka obsi. Elsaay obsi. Isuma ammaa si gaafatu barbaadeen ture. Ishi obsi ni gaafatta obsi. Biran darbiin kaa yaada kan biraa kaasaa. Biran dabru siifitti deebi'a. Saara waan dubbatte sanas kan mee eessatti quraanni dubartiin hanquu ja'a. Ani mara ragaadhaanis fide maaliin balleesse ragumaan macaaf makeetis agarsiise. Ati waan dubbatteef ragaa yoo na agarsiifte abeet Saaraa akkanan tahin. Maalin ta'e ustaazanoo dhugaaman dubbadha maalin godhe Habiibii. Mee bakka tamirra jira dubartiin hanquudha ka jawaadho koo. Jedhaan ibsaareen baay'ee. Screenshot godheenis ni ergan yeroo man argu yeroo kamiyyuu taanaan. Eessarratti jaa bakka tamirratti jaa bakka saanaa amma si baas. Manni quraanaan silaa falfalaa dobra jedhu sana dubbiin akkuma sana hin jira. San wayi quraanni jedha san bar namatu quraanaan jedhe sin jeemi. Akkuma kanadha kanni sunis. Mee akkuma kanaa miti mee bakke sun hoo eessa jirti? Ani quraanan dubbisne jedhee man. Darbaa kanaaf. Duba eessaa agartee manaa mana agartee moo abjuun agartee moo mul'ata wayii waaqayyo sitti mul'isee ati raajuu wayii galte moo maqaa isaatiin irraajja moo yaa mucayyoo teenya waaqayyootti amanii. Inni waan ulfaatu mini mootummaa saawunaa kennee sana dhowwataa mini ammas Eeliyaasii wajjin haasa'a. Mootummaa sii kanneen jira? Ndi maalinni beekamaadha. Mee kaartaa harkaa qabdaa? Ganaa isin warra karaa isaa barbaadutu itti deema malee. Ishii kaartaa harkaa ni qabdaa? Yaa ustaaz kiyya. Iyesuus yoo mootummaa yoo mana yoo mootummaa yoo sii kanne Iyesuusuu deemeetiin qopheessa jedhee kutee ilaamaan qopheessine. Argitanii isin ilaamaan qopheessine akkuma nama ilaamaan qopheessine deemeetiin qopheessee dhufee isin fudhadhaa jee. Gaafa silaa qopheessee dhufee fudhachuudha qaba. Ilaamaan qophooyne. Kunoo simintoon hin jirtu gam kanaa cirrachiin isaan ku bakka tanaa kunoo bulukeeniin isin jiru waa meeqaa turraa irratti ammee eessatti mee yoom tolfame. Nama gaddisiistu. Guyyaan tokko isinii dhufa garuu jabaadha. Gara isaatti darbaan fixee na waaminaati. Waaqayyo sitti araaramu. Hayee maal jettee? Okay, Habiibi. Iddoo macaafa baafte sanatti deebinaa garuu isa dursaa dhiifama naa godhaatii namoonni as jalaa barreessaa jirtanii ijoollee keenyas ta'a ijoollee kan keessanis wanta akka nama yoo arrabsan maal argatu meesti isa kana dhiisaatii waluu gachiifna waluu barreessaa jirtanii
Homaa wanta akkasiin hin fayyadu. Nama qalbii qabu yoo taatan wanta inni jedhu dhaggeeffadhaa, wanta inni jedhu dhaggeeffadhaa. Wal arrabsuun yookiin waan tokko jechuun homaa faayidaa hin qabu. Isheen akkasii, inni akkasii dubbadheeraani calliseen taa'ee dhaggeeffataa jira. Waan gidduun seenuu jedhe calliseen nan taa'ee dhaggeeffataati jira. Homaa isin hin fayyadu bara arrabni. Milikinni isin nuu kennitan wanti isin jettan hundumti isaayyuu nus hin miidhuu nus hin fayyadu. So wanta kamiyyoo ta'e eessatti yoo haa ta'u taatii dhaggeeffadhaa. Linkii godha guys. Maaluma taata. Linkii godha, taaptaa godha, sheer godha. Hayyuudhaa mana guddisaa. Nuyi kan haasaa jirru waa'ee dubbii waaqayyoo waa'ee dubbii rabbiitii bakka oolu waa'ee amantii haasofnu malee afaan tokko haasaa jirra waan ta'eef wal arrabsuun waan fayyadu. Karaa tokkoon kun nu deebinee qomoo tokkodha. Borumuu karaa biraatiin waliin dhaadanna beeka. Waa'ee amantii irratti wal arrabsuu waa'ee wanni hin barbaachisu jedhee yaada akka kiyyatti. Yoon dogoggoree dhiifama naa godhati. Ishee maaltu sitti badee rakkoo miti wal tuquun barbaachisaa miti. Yaa ani wanti naa macaafa amma baaftee gubbaa irratti eenyutu barreessee eenyutu immoo jecha sun jira eenyuun jedhamaa immoo jira yeroo sanatti sin gaafadha jedheen dafteerra dabarte malee silaa gosuma bareeda tureyyuu. Amma gaafachuu dandeessa. Nama barreesse maalitti hin beeku? Yaa macaafa kam keessadha? Eenyutu barreesse, eenyuun jedhame, eenyutu jedhe, jecha waaqayyooti moo, jecha Museen dubbate moo, Museetu sabaan jedhe moo macaafa biraa keessadha? Inni iyyuu akkaataa qaba beektaa? Museen ofirraa fuudheeti rakkoo qabda. Museen ofirraa fuudhee dubbata moo waa waaqayyo irraa dhagee hima? Wanta waaqayyo irraa fuudhee ni dubbata wanta immoo saba kanaaf hin ta'a jedhe yaada mataa isaatiin dubbate isin qaba. Yaada mataa isaatiin hin jedhin ka raajonni tokkollee mataa isaatiin hin dubbatu bar raajiin waan waaqayyotti hime mul'isa waan waaqayyotti mul'ise hima waan waaqayyotti dubbate hima bar malee yaada mataa isaarraa fuunaan barre ififuu waaqayyoodha jechuudha. Maal jechuudha? Amma akkas miti kaabeebi maal taabeetta amma raajiidha osoo hin taane raajiyyuu haa ta'uudhaas baatu jecha waaqayyoo itti hime kan dubbatuu fi jecha gorsaaf dubbatu garaagarummaa qaba. Jechi gorsaaf dubbatu san ta'u waaqayyooti muka Musee jedhama. Jechi Musee ni jira jechi waaqayyoo ni jira. Galatoomi. Kanaafuu macaafni guutuun dubbii waaqayyooti miti jechuudha. No akkasitti mul'atiin ta'a. Yaadicha keessatti jecha waaqayyoo ibsaa jiru. Aboo mee waan siin jedhu. Akkasumatti gaalaan dhaggeeffatu jecha waaqayyoo otoo ibsaa jiru jecha mataa isaatti dabalee dubbatuu danda'a beeki. Kanaafuu itti daballii qabaa jechuun macaafni kee guutuun dubbii waaqayyooti miti. Thank you. No akkasumatti gaa dubbiin jallisiiniiti waan asin jedhu dhaggeeffatu. Ani maaliif jallisuu maal jechuun jira waan ati jetteen jechuun jira waan okay guutuu dubbii waaqayyooti moo. Abiib yeroo haasa'an dubbiin jalqaba giddu galeessa xumura qaba siin jedhee ati jechoota jalatti eegdee wanni biraan haasa'iniiti. Kana jechuun dubbii Museen dubbatee yoo ofiisaa kan dubbatus ta'e kan waaqayyootti himes yoo kan dubbatu ta'e soo akkas taanaan dubbii Museen dubbataa jiru yoo kan ofiisaatti sun keessa jiraatu ta'e macaafni suni dubbii waaqayyoo miti kan Museeti malee jechuudhaaf deemaa jirta. Yaada kennan badhaadha. Beekamaadha. Akkas miti gaa. Akkas miti gaa. Dubbii waaqayyooti macaafni kun guutuu dubbii waaqayyooti. Saba kanatti kan dubbate. Macaafni kun guutummaan isaa dubbii waaqayyooti. Macaafni kun guutummaan isaa dubbii waaqayyooti. Guutummaan isaa dubbii waaqayyoo iyyuu hafuuraan haa barreessan haa dubbatan iyyuu malee jechoota namni dubbatanii jira. Fakkeenyaaf akkuma quraana gubbaa irratti intinaan ibsee lafa kaa'uu eewu dubbate sana nama dubbatee miti akkuma jalqaba jenne sanaadha beeki. Waan waaqayyo jedhu qabataa kan dubbate. Akkasii jedhe macaafa kee guutummaan dubbii waaqayyooti macaafni kee. Yoo maal siin jedhe gaariidha. Maalaadha. Faana natti deemaa jirta bara atumti mataa kee. Mucaa keenya macaafni guutummaan dubbii waaqayyooti jedhe. Dubbii waaqayyooti wanti hundumtiyyuu dubbii waaqayyooti. Dubbii waaqayyoo osoo haasaa jiru dubbii isaa gaafa macaafa kana keessa dubbii waaqayyoo malee dubbiin biraa ni jirti.
Dubbiin biraa maaltu jira? Waa'uma Waaqayyoo haasa'u miti isaanis. Macaafa kana keessa dubbiin harreen jirti moo hin jirtu? Akkam? Macaafa kana keessa dubbiin harreen jirti moo hin jirtu? Dubbii harree iddootti fakkeenya fudhatee dubbatee ni qaba. Fakkeenya fudhatee dubbatte harreen ifiif dubbatte macaafa dubbisne gaafa. Wanti dubbii sagalee Waaqayyoodha. Elaa achi keessatti wanti hin argamu tokko illee hin jiru. Fakkeenya hin jenne mucaa ati macaafaa fi ati dachii fi samii macaafa eessa keessee eessa bulu jirtaati? Eessa bultasa? Eessa macaafa bakka taphee dhiqxee eessa bulta? Macaafa gandoolaa keessee mana bulta. Macaafa keessa dubbiin harreen jirti moo hin jirtu? Kan Waaqayyo dubbachiisee ni jira. Kan harreen dubbatte afaan siitiin ni jirti moo hin jirtu? Ekkoo harree sana eenyu dubbachiise? Inni jiran jedheen. Abbaan fedhe haa dubbachiisu. Siis Waaqayyo si dubbachiisa. Anaas Waaqayyo na dubbachiisa. Ni jirti moo hin jirtu? Ni jira. Galatoom. Dubbiin seexaana macaafa keessa ni jirti moo hin jirtu? Kan dubbate? Kan dubbate seexaanni afaan isaatiin dubbate dubbiin seexaana. Ni jira. Ni jira. Galatoom. Dubbiin raajotaa ni jirti moo hin jirtu? Ni jira. Dubbiin namootaa ni jirti moo hin jirtu? Ni jira. Dubbiin nama walloluu ni jirti moo hin jirtu? Ni jira. Dubbiin Faarisootaa takkaa Yahudootaa kaafiroota warri Yesuus hin jaalanne dubbatan ni jirti moo hin jirtu? Ni jira. Anumama dubbisaa ooltee. Dubbii Waaqayyoo ni jirti moo hin jirtu? Ni jira. Dubbiin haadha Yesuus ni jirti moo hin jirtu? Ni jira. Dubbii Yoosef qaadhimaan haadha Waaqayyoo keetii dubbate Yoosef dubbate keessa ni jira moo hin jirtu? Ni jira. Hin jiru. Maaliif? Fidi bakkatti jiru. Maaliif akkamitti hin jiru? Akkamitti jira fidi ati bakka jiru. Ka hunda na gaafatteen si deebisa moo? Ka hunda na gaafatte si gaafadhe naa deebiste ha Yoosefis ni jira moo hin jiru qaadhimaan haadha Waaqayyoo keetii ni jira naan jette fidi bakkatti Yoosef dubbate. No. Jecha dhumarra jette maal jette? No. Jecha dhumarra kan jette maal jette waa'ee Yoosef? Maalidha naan galle gaaficha? Dubbi osoo siin galin ni jira jetta. No. Wal hubachuun rakkoon qabu dogoggoraan jechuun danda'ama. Dubbii Yoosef ni dubbate ni jirti moo hin jirtu macaafa keessa abjuu inni arge hundi? Ni jiraan jedhe inni ni jira. Galatoom. Yoosef dubbiin inni afaan isaatiin dubbate ni jirtiimi? Fidi bakkatti jirtu. Yoosef waan inni dubbate moo? Waa'ee Yoosef dubbachuu barbaadda taanaan mul'ata Yohaannis. Bakkuma Yoosef fi afaan isaatiin itti dubbate takka fidi. Eenyutti dubbata? Abbaa fadhatti haa dubbatu. Waa'ee Yoosef barbaadee miti dubbii Yoosef. Waa'ee Yoosefii miti waan Yoosef dubbateen siin jee. Okkoo kanaafiyyuu. Waan Yoosef dubbate ni jira. Seera uumamaa boqonnaa 37 irraa kaasiiti. Aboo seera uumamaa keessa Yoosefii jira. Na dhaggeeffadhu kaa. Yoosef qaadhimaan Maryam seera uumamaa keessa jira. Seera uumamaa keessa jira. Kasoo gooyee. Dhaggee dubbifadhu kaa sitti maan jira. Bashannana macaafni akkas ta'e bashannana. Qaadhimaa Maryam seera uumamaa keessa seene bashannana. Inni abjuu harkee seera uumamaa dubbatan bashannana. Maal asoo jirtaati rakkoon kee maali? Tabarra hin jirru, qoosaa hin jirru, macaafan qoosaa miti waan si sirbisiisuun qabu barkuun. Thank you galatu garuu waan daafu. Ishi dhaabbadhu amman sii baasa gaaf. Nama jabaadha biteetti. Abboo jabaan rabbii tokkicha mucaa. Ani nama. Akka namaatti bakka keetti atis namadha bara. Ani nama fooniiti dhiisunurraa jabaan rabbuma. Seera dubbinaan isitan kanaan dubbii badaanuu bara. Ani dubbii waan wal hubachuu dandeenyudha waan ta'eef. Ishi seera uumamaa boqonnaa meeqa lakkoofsa meeqa bana? 37 baase. Yaa 37 lakkoofsa meeqa? Tokkorraa kaasii dubbii. Yoosefii fi obboleettii isaa Yaaqoob
Aboon waa'ee obboleessa Yaaqub sii gaafadhe ani qaadhimaa haadha gooftaati baana malee qaadhimaa maaram. Maal taatee abbee kiyya? Itti fufii dubbisi kaa maali maaltu? Qaadhimaa haadha. Ish. Yoosefii fi haadha obboleettii isaa Yaaqub biyya abbaan isaa itti galata'ee jiraate biyya Kana'aan keessa hin taa'e. Oduun waa'ee ijoollee Yaaqoob kanatti fufee inni himamaa Yoosef safeellaa waggaa 17 yeroo ta'etti ijoollee dubartoota abbaa isaa ilmaan Bilhaa fi Zilfaa obboloota isaa wajjin bushaayee hin tiksaa ture. Yoosef oduu waan hamaa isaan hojjetanii fidee abbaa isaanitti hin hime. Yaaqoob Israa'el jedhamee ilma dulluma isaa jala argate waan ta'eef Yoosef ilma Yaaqoob yoo eenyu siin jee obboleessoon Yoosef qaadhimaa haadha gooftaa keetiitiin siin jee. Habibi qo'ishii gartaa dogoggoreera waan ta'eef tiskiinsii sirreessa. Akka gootu. Moolas dogoggortee dhiifama sii godhe. Dogoggoruu rakkoon qabu bakka dhugicha sana si geessu. Ishi rakkoon qabu. Yaa. Wangeela Lukaas. Yaa Rabbi. Lukaas boqonnaa meeqa? Boqonnaa 2 lakkoofsa tokko na fakkaata. Yoon dogoggoruu baadhii ilaala rakkoon qabu. Boqonnaa 2 lakkoofsa takka? Baasime. Yaa Rabbi. Waa'ee Awurooppaa. Dhaloota Yesuus Kiristoos jaabara sitti abbe. Dhaloota Yesuus yeroo sanatti mootummaa warra Roomaa keessaa kan jiraatan hundinuu akka cabaniif Augustos mooticha biraa abboomiin ba'e. Caafamuun namaa kun isa jalqabaa ture. Innis bara Qerenewoos Sooriyatti abbaa biyyaa turetti ta'e. Dubbisi. Waa'ee dhalachuu Yesuus haasa'a waan ta'eef fuulduratti kanaafis yoon jedhe. Waan waa'ee Yesuus dhalatee fi dhalachuu baatee wayiin dubbadheere. Tokko waa'ee Yoosef achitti dubbate ilaallaka. Mee hodoo lakkoofsa kanarraa laalladhu bileessoo laal. Yoosef sanyii mooticha Daawit keessaa waan tureef Galiilaadhaa mandara Naazireetti ba'ee jee dubbata. Maali duba Yoosef yoom dubbate? Mee Yoosef eessa dubbate? Dubbisi kaasii gadi. Ilaa hagam takka ilaa meeqa dubbisa? Maal jette? Obboleessa kiyya. Ani si kabaja si jaalladha dhaggeeffadhu. Waan hin beeknu jaanii ani bakka tanaaf fidi jee sin dirqu dhaggeeffadhu. San hin jenneer. Ani sin dirqu. Yeroo baay'ee wanti si dogoggorsiisu bar iddoon taane ka'uudha. Amma dhuftee jirta maaf? Aboo anaa miti ka dogongoruu jiru. Aboo rahmata si godheetiin jira bar. Ani rahmata si godheera. Dogoggoreera miti isa sana dogoggoreera. Kan si dhiisee kanallee si dhiisee hin jiruuti ati firratti madhiise. Sareetti fufii dubbisi kaanii jira. Ati dubbisi deemi hin jiru sin jedheen dhiisa kaasa. Maa wal qorraasa? Waa hundaafuu galatoon. Maa wal qorra. Hin jiru baraadoo koo bakka itti Yoosef takka dubbate. Amma argannee bari itti dhufaa jirraam. Hin jiru. Ilaa lakkoofsa meeqa dubbisaa yaame? Kun lakkoofsuma amma jalqabdee irraa kaasii dubbisiisin jedheen. Ilaa hagam takka sii dubbisa hagam takka. Hanga garruutti dubbisi. Achuma keessa jira waan ta'eef. Fageenya sin oofu barsaniif. Lakkoofsa meeqa naan jedhu lakkoofsa 5 si oofa ilaa lakkoofsa 6 si oofa. 10 si oofa. Or boqonnaa isaa ergan argadhee lakkoofsa isaa hunda gadheeyanii nan dagadhee malee bara dubbichatu. Deemi dubbisi fiti. Deemi boqonnaa dhaggeeffadhu si finima. Boqonnaan isaa
boqonnaa lama lakkoofsa 4 irraa jalqabee dubbisi deemi fixe hottu nama waaqayyo jettere galatoome uumama eebbifameetillee fayyade. Ayyeera kun qabu walitti deebina waan hundaafuu ayyuu Doctor walitti deebina keeriin qabaate walitti deebina sanyii Hausaa nagee boqoddo. Waan raggeeffataniif galatoomaa thank you dhugaa baay'een isin jaalladha ani mormiin barbaadu jechuun waan jiru dhugaa waliin haasaa turre waan ta'eef wanta na aarsis wanta wanni jedhe isin qabu. Waan hin beekne hin beeku malee bareedeerta. No akkas miti kaa ammalaan jecha amma bira geenye sanarra ni jira rakkoon qabu yeroo biraa sagantaa beekuu hin dandeenya. Garuu macaafichi guddaa waan ta'eef hunda dubbisuu dhabuu dandeessa. Macaafichi guddaa wayii teesseen suuraa isaa argu. Macaafichi guddaa wayii itti fakkaata. Hunda bira gahuu dhabuu dandeessa siin jedheeti. Malee amma jechitti hin jiru miti kaa. Si galee yaadii jiru jechi hin jiru osoo hin taane bira geenyee dubbisnaa rakkoon qabu namni immoo bootaa dogoggoruu ni danda'a. Dogoggorrii fi hin jiru jechuun garaagari. Deemi dubbisi fixadhuuti tolfadhu kottu. Wal bira jirra waan ta'eef rakkoon qabu kun. Naa waan dhaggeeffattanii waan wal dhaggeeffannee waliin haasaa oolleef akka nam tokkootitti thank you sin jechuun jaalladha. Thank you abbi. Thanks. Abi. Yes. Yaada hafuuraa fi yaada amantii keessaa baanii gaaffii biraa wayii sitti hima. Maal iccitii naaf isi jidduu jiru? No, akkuma uummataatti. Uummata kam? Warrumaa jala jiru jechuudha. Isaaniif himta moo naaf himta? Hundumaaf iyyuu jechuun waan dhuunfaa kiyyaati. Waan dhuunfaa keetii rabbi si haa gargaaru guyyaa jummataa faa silaa dhufte masgii jummaa dura. Waan dhuunfaa keetii. Miti qaamala waa'ee amantii keessaa baanee waan ta'e sitti muuf ka'e bara nama akka obbolummaa tokkoof akka nama tokkootti wayii sitti muuf barbaadeen. Ani amantii keessaan bahu beektaa. Ani amantii tanaa keessaan bahu takkittii tana rabbiin naa kanne amantuma keessan ta'a waan himtu yoo qabaate dubbadhu rakkoon qabu yoo yaada qabaate. Maal kana cufaartaa bare jechuun namni biraa wanti wajjin haasoftu yoo jiraate galfadhaatii waliin haasaa rakkoon qabu. Garuu namni biraa hin jiru xumuree baa wanta jiru sitti matuu barbaade malee. Dubbadhu ayyee. Galatooma rakkoon qabu. Yaadan qaba jedhi yaada dubbadhu yaada yoo qabaate. Maaliif siin jedhe beektaani waa'ee amantii xumurree baaneerra miti ani akka kiyyatti guduunfee sitti meera namni wajjin haasoftu yoo jiraate immoo galfadhaa rakkoon qabu haasaa garuu dhimma biraa sitti himachuu barbaadeen ture dhimma foonii dhimma lubbuu osoo hin taane dhimma foonii yookiin immoo dhimma obbolummaa jechuudha. Obbolummaa dubbadhu himi obboleessa akkana addanaa baase haa duraanu. Akkoo sanuman siin jedhee bara. Okay ummaatii miti walumaan hubatiin himadhu dhimma keetii saayyee. Nashira kun qabu dhimmicha itti fuuftanii haasoftu taanaan waa'ee amantii galfadhaati ani dhimma dhuunfaa kootii dhiiseen baaraa kun qabu garuu. No himadhu dhimma dhuunfaa keetii sanis obboleessa koo maa dhiiftee baatamti abshir jedhi. Lakke yeroo baay'ee kanarratti beektaa kan nuti wal hubachuu hin dandeenye beektaa malee yaada jiru dhugaa jiru dooliinne bareedaadha garuu waa hundaafuu rakkoon qabu. Amma namni yoo jiraate. Nutu itti qaxxallaa yoo namni hin jiraatin immoo wanta rakkoon qabu akka obboleessa tokkotti waan wanta godhuu danda'u yoo jira sin gargaara itti fufi haasa'e obboleessa koo nuti si kabajna si jaallanna akka nama kamiituu nama tokkotti ilma Oromooti. Bakka yaada koo dhumarra ibsadhaati yaada uummataa wanti addaa tokko yoo jiraate. Gaafadhuuti ani dhumarra yeroo bahuuf jennu ni madda nan ta'a rakkoon qabu shi bakka durallee bahuufan ka'e rakkoon qabu wanta addaa yoo jiraate wal gaafadhaatii dhumarra ni ibsadha. Shanyii jirtaa? Shanyii. Himadhu jennee dadhabne haa hoo matuu.
Dubbaddu Elsaayi namni dubbatu hin jiruun isaa dubbadhu. Dabareen suma filaatamte kam maqaa isaatiin. Okay, rakkoon qabu. Ore Habibi haruma waliin haasofnee haruma wal baranne malee yeroo baay'ee ayyuu wajjiniin reendiidha tarii na beekuu dandeessi beekuu dhiisuu dandeessi. Ani wanti isinitti himachuu barbaade waa'ee hojii kiyyaati. Hojii nama irra jiru hojii foonii ishee lubbuudhaaf tattaafannu kana jechuudha yookiin immoo nyaannan dhugna jechuudhaaf iddoo garaagaraa ollee kana jechuu barbaadeetan akka obbolummaa tokko isin himatuutti barbaadeen malee waa'ee amantii keessaa baaseera bakka waa'ee amantii xumurreerra waan ta'eef. Okay. Taate. Waan amantiiti jettanii akka gaafficha akkasitti naniin jechuu barbaadeetan. Ishi sin eegaa lokoofi. Ennaa tarii boroddootti wal agarru hin beeknu, iddootti wajjin nyaannee dhugnu hin beeknu, lafa oollu hin beeknu waan ta'eef yoo rabbiin jedhee walitti deebi'uu dandeenya. Waan hundaafiyyuu. Aye. Okay. Habib. Abshir dubbadhu obboleessa koo abshir fettiin qabini. Ayi. Azalaan dubbisaa jira beektaa waan namoonni dubbisaa jiranii. Dhiisi waan namoota na wajjin haasa'e. Ani waa'ee uummataa waa'ee dhuunfaa kee otoo hin taane waa'ee uummataa haasa'uu barbaadee tanan dhimma obbolummaan jaallatan erga ta'e rakkoon qabu bakka dhiiseerayyuu dhugaa galatoomee eebbifamati. Na dhaga'u keeti. Aboonii jaallannaa dubbadhuu nuti obbolummaadhaaf wajjin teenyee haasa'u jirra dubbadhu hamaa. Laa dubbisi maal jedha beektaa waa'ee paasterummaa waa'ee goolii dhiisi ati waan namni tokko barreessu bal'aanii ni dhiisi. Namni isa sila barreessaa ture gadi malee reef miti isa sila barreessaa ture gadhiisaa jira malee waan amma ta'e gadi dubbatteeti miti. Hubadhu kasitti. Waan biraati dubbadhu ati. Rakkoon qabu bakka dhiisa dhugaa. Jechuun ani amma oromummaa tokko waliin haasofna jedheen xiqqoo waa'ee dhimma foonii. Ati na wajjin haasa'e ija guduunfattullee na wajjin haasa'e mee dhiisita isaanii. Yoo si wajjin dubbadhee sin dhagahu waan ta'eef rakkoon qabu. Homaame dubbadhu. Amma keessaa bultuu waan ta'eef dhiisaa bakka rakkoon qabu. Dhugaa ani dhiisuma dhugumaan sin hin jechaadha waan intinaa miti. Garuu barreeffama argaa wanti jiru anuma amma barraa'edha. Obboleessa akka amantiitti wal jibbina erga ta'ee keezii biraan qabu bakka nanni isaanis rakkoon qabu. Lafa nagaanaa jiraadha. Umurii dheeranaa jiraadha dhugaa. Aboo garaana nyaatanii dubbadhu haa amma ani garaana nyaattaate obboleessa kiyya wayi. Elsaayi. Ayya. Dhiifama wajjin haasaa keessan gidduun galee. Wanta namni jedhu kan hundumaa maaltu si dhibe siinatti yaada namaa keessaa bahiiti Elsaayi tokkoof tokkicha yaada qofaasaa ibsata. Akkasii hoo. Abbaan barbaade wanta barbaade yoo barreesse gaafa ati natti haasa'e dhiisi ta'u warra barreessu natti haasa'e inshaallah. Tokkoof tokko Habibii wajjin haasa'e isa si dhaggeeffachaa jiru. Nun immoo duras jala teenya dhaggeeffachaa jirra. Okay, rakkoon qabu. Dubbii keessan dhaga'uuf jedhee siniif animaa rakkoon qabu. Dhugaa jechuun horii nama kabajuun jaalladha keessa koo keessatti waan namni jedhe biraan darbu rakkoon qabu kuni na fayyaddu boru na wajjin hojii koo kanarratti na bira dhaabbattu laatanii waan tokko isinitti machuu gaafa tekstii gaafa argu keessi koo xiqqoo na guduunfamee nama wanni jedhe rakkoon qabu. Dhiisi ta'an ta'e tekstiidha. Nuti waan dandeenyurra laala anamma waan takka siima Elsaayi. Ani amantaan kiyya kiristaanaa miti islaama. Tole? Garuu haa ta'u amantaan tiyya waan na barsiifte abbaa fedhe kiristaanaa haa ta'u laal. Islaama haa ta'u ortodoksii haa ta'u waaqeffataa joodaayizim buudaayizim hinduuyizim abbaa fedhe haa ta'u ilmuma namaa ta'ee nama rakkatee fi dhimma wahii qabaate dhimma isaa dhimmi sun dhimma rabbi aarsu qofan ta'e malee abaddan dhimma isaanii hin baasaaf. Abbaa fedhe rakkatee jennaan wallaahi gargaaruuf ani qophiidha. Amantaadhaan osoo hin fille, kutaadhaan osoo hin fille, lagaa fi loqodaa fi gosaa fi sabaanillee hin filu. Abbaa fedhe haa ta'u. Si obboleessa kiyyaa miti chaa'inaan tokko yoo dhufee rakkatee ani rakkoo isaa hanga danda'utti baasuuf qophiidha. Sun amantii tiyya tana islaamaa tanaatu na ajaja.
unkaanati obboleessa kiyya afaan tokko dubbanna foon kiyya afaan gartee walii dhageenya biyya takka dhalannee biyya takka wal guddan namummaa wajjin qabna oromummaa wajjin qabna waa hedduu lafaa lafee wajjin qabna seemiti nama biraatu jechuu kiyya takkasitti dubbadhu obboleessa koo abshir jedhu. Ayyaa akkasitti wal hubanna taanaan rakkoon qabu yookiin safaruma keessan hin jira bara ammayyuu yookiin ati safaruma koo jirta namni wal beeku hin jiru beekta wallaadhuma wal keessa jiraachuu dandeenya waan ta'eef yeroo baay'ee wantoota akkasii odoo xiyyeeffachuu baannee bakka waa'ee amantii haasofnee xumurre irraa amantiin kan abbaatii dhagaattis bulee mukattis bulee haasofnee erga xumurreen booddee gara biraatti dabarara garuu ani chaansii ammayyuu kan jiru yaanni addaa wayyoo jiraate waa'ee amantiitiif balbala isaa kenneen ture keessaa baheen dhaggeeffadha ergamoo dubbadhu jedhanii yaadicha nan ibsadha rakkoon qabu. Walumaa galatti iyyuu akka amantiitti odoo hin taane akka oromummaa fi akka nama tokkootitti lafa jirtaniif iddoo jirtan hundumaatti iyyuu namni kamiyyuu piroofaayilii koo jala galee hojii ani hojjechaa jiru ilaaluu danda'a. Innis maalidhaa? Ani kiristaanas yookiin pheenxees haa ta'u iyyuu malee lafi ani oolu iddoon oolmaa koo amantaa meeqa keessadha. Hojiin kiyyas waa'ee amantaa nan ilaallatu. So maal jechuu barbaadee tananii hojiin hojiidha amantiin amantiidha. Lafan itti dhaqee nama gargaaru yoo qabaadde dhaqeen gargaara. Musliimas haa ta'u, kiristaanas haa ta'u, pheenxees haa ta'u. Namni musliima ta'e tokkollee, kiristaana ta'e tokkollee hana gargaaruudhaaf wanti amantiin nurraa wal daangessu hin jiru. Lafa kamittuu wal cinaa dhaabbachuu dandeenya jechuu barbaadeen yaada sana akka nama hubataa tokkotti haasa'uu barbaadee jennaan xiqqoo dingir jedhee gabaabumatti hojichi ijoollee keenya gara biyyoota arabaa deemaa jiran ni dhaga'amaami? Shamarran keenya gara biyyoota arabaa deemaa jiran afaan barsiifnaa, siyoosii barsiifnaa, dhaabbata leenjiitii Adaamaadha kan jirru tarii boru ani obbolaa keessan fayyaduu danda'a, obbolaan keessan na fayyaduu danda'u. Karaa dandeessaniin, karaa hin danda'uun wal cinaa dhaabbachuu dandeenya. Haalli hojii kiyyaa akkana ture, yaada akkasiirra hin jira. Akka nama obbolummaa tokkootitti wanti tokko isinitti himachuu barbaadeen malee nama waa'ee amantii keessaa ba'eera jechuu barbaade tanan ture Abiib. Fixattee? Yaa walumaa galatti iyyuu namoonni siyoosii baratuu barbaadan yoo jiraatan namoonni afaan baratuu barbaadan yoo jiraatan deemuun karoora isaaniiti. Warra biyya arabaa deemuu taate. Yaa dhaabbatichaan qabaa jechuu barbaade. Afaan kan barsiiftare biyya arabaa yaan silaawii afaan arabaa barsiifta gaa? Anatu barsiisa otoo hin taane qacareen barsiisa. Ati barattee afaan arabaa? No ani dhaabbatichaan qaba malee kan barsiisu qacarameedha. Lima taquluuna maa laa taf'aluun jaani. Akkin jee afaan arabaati qaxxartee nama barsiista? Yaa ijoollee nama biyyoota arabaa deeman ni jiru miti kan araba deeman walumaa galatti iyyuu Suudii, Duubaay, Beerut, Kuweet minaamin kan deeman jiru miti. Ijoollee kana barsiifna nuti. Kana jechuun nuyi jechuun kiyya anatu barsiisaa otoo hin taane qacaramee kan barsiisutu jira afaan. Qacaramee kan barsiisutu jira hojii piraktikaaliidhaan afaanota akka isaan yoo achi dhaqan hin rakkanneef wantoota hundumaayyuu akka barataniif meeshaaleewwan garaagaraa. Afaan barsiisan moo nyaata barsiisansa? Lamaaniyyuu. Nyaata warri Itoophiyaa shuuroo fi shumoo fi ruuzaa fi paastaa mankaroonii kanaan ala waan biraa fiifuu yoo cinaadhaan dokkee dabalatan malee fiifuun beekanii maal barsiisan? Afaan arabaa kan barsiisan afaan arabaa kana akkami? Girgir maafi ziyaadaa maafi girgir minna laffa laffaadhamu afaan arabaa asitti kan barsiisanii atummaanuu maan baratirree eega qaxxartee maallaqaa kafaluun sirraan hafini. Ani immoo barataan jira silayya. Mee waa xiqqoo naanaa sa'i. Keef haalak? Nagaan akkami? Afaan Arabaatiin na deebisi. Keef haalak? Okay, akan deebisuuf moo akkatti hin danda'ani.
barachaa jira jenne keefaalakii macarrashaa dubbiiti ba. Kaayyuu kaa'oora hin jiraamtine ani kanan ofii kiyyaa barataa jiru ergan dhaabbata kana hundeeffadheen booddeedha. Na barbaachifti laata jedhee malee nan barsiisaadhaan miti kanan barataa jiru. Na barbaachisa jedhee shaakaltii gochaa jira malee amma kanatti akkatti keessa bu'ee wanta ni beeku hin qabu. Ishee hundaafuu khayrii rabbi haa godhuuti biyyarraa nama guuruun onlaayina irratti waan akkanaa dubbachuun gaarii miti beekte. No waan eeyyamaati bara. Waan mootummaan beeku waan gibirritti kafalu waan eeyyameedha waan ta'eef. Akkas taanaan bareeda mootummaatu biyya nama baasisiin jeega. Hayyama see kananii. Maaf akkasiin na hubatte sodaadhallee garuu jechuun gaafa jiru dubbiin sirriin haala ibsaan jirtu garuu. No sadii miti bara. La online irra waan akkanaa dubbachuun dhorkaadha. Amala warra karaa taariba nama oofu eskoplaayee jaanii ni qabanii taakka jeyi. Maallaqa guddaa kafalchiisanii hidhaallee itti muran. Warra biyyaa nama oofuus hundaa'u mootummaan tarkaanfii irratti fudhaa jirti. Waan akkanaan akka obboleessaatti siidhaama. Online irratti hin dubbatin. Aannan oofu osoo hin taane Habibi. Nuyi afaan barsiifnaa siyoosii barsiifna malee hin oofnu nuti. Wallahi rabbi see haa gargaaru. Cherchitti moo mana kophaa kireeffatte? Maali Habibi. Waan hojii haasa'an maal godhu cherchiidha ijoolleen. No jechuun namni tokko ni geessa ijoollee meeqa geessanii ara. Maal godhu achi cherchiidha. Ijoollee meeqa fuudhanii cherchii geessan Suudii si oofna Dubaay si oofna jaanii meeqa ijoollee xammaqanii sabbaqanii xabbaqan moo maal jaanii ijoollee meeqa karaa biraa oofanii bar ijoollee teenya shamaraa maal taate Finfinnee tana keessaa fi Adaama tana keessatti bar musiibaa meeqa qabsiisan ijoollee teenya baadiyyaadhaa ol deemtu tana gartee. Maa jechuudha. Kana gochuun maal jechuudha. Hojiinii fi wanni kana maaltu walitti fide? Walitti roorrisaa jiranii ati haal muhiim waa ijoolleen teenya amantee amamee maal si gargaaruu dandeenya nuti waan kanarratti. Ani dhugaa jirtuun sitti hime malee amma kanayyuu akka kana sin goota jedhee yaadne. Maaliif jechuun? Ati amma maal si gargaaruu dandeenya? Waa'ee charchiinii fi waa'ee hojiidhaa waliin qabatu. Manni barumsaa idileenii fi charchii wal qabataa? Lakkee akkas hin jenne bar. Waan siin jedhe. Nuti amma waan si gargaaruu dandeenyu yoo qabaanne waan kana nuun jedhe yoo gartee maallaqa waan ta'etti atuu hundoo dhaabbatan qabeetta. Yoo immoo nama fidaadhaa kajattu taate nama nuti nama si finnu ijoollee teenya tadhalaa amannee sittiin kanninu yaa obboleessa kiyyaan dhugaan sitti hima dhugaa himan firummaa ni baddi. No hin badu. Hin baddu dhugaa himan. Ijoollee teenya tadhalaa. Amannee sittiin kanninu tokkoffaa duraa ati nama dhiiraati. Ijoolleen teenya dhala. Inni lammadaa ati peenxeedha. Ijoolleen teenya islaama. Sigalaa yaabboleessa kiyya. Ijoolleen islaamaa shamarran islaamaa waa amannee dhiira kaafiraatti hodho bakka san geessi jenneettiin kanninu. Sigalee. Akkami beektaa Habibi? Wantichi mana barumsaadha malee ana biraa ijoolleen maal gooti tokko jedhe. Normaali immoo akkana taanaan bare ati ana obboleessa kee hin gargaartu ani sin gargaaru karaa amantiitiin wal qoodne irraa jechuudha bara. Kun obboleessa amantiin duraanuu wal qoodamtee jirti. Amantiin duraanuu qoodamtee jirti. Tiyya islaama kee. Aniifatti sababii amantiitiif jennee wal gatuu qabna? Wal dhiisuu qabna? Sababii amantiitiif jennee wal dhiisuu qabna. Akkamiin naan jeeqa. Ani bakka igartaa dhiifama. Dogoggora kooti waan ta'eef dhimma obbolummaati jedheen sitti madde. Waa'ee obbolummaa yoo si dhukkube si wallaannadha. Yoo kufte si ol qabadha. Yoo duute siin awwaalladha. Beelootu siin nyaachisa. Dheebottu siin obaasa. Daarootu siin uffisa. Ati obboleessa kiyya bakka yoo galtu dhabde of bira si galcha. Firaasha mana kiyyatti si galcha. Waan dhabde siin nyaachisa siin uffisa. Waa hunda siif godha. Garuu immoo bakka dhalaa sittiin ergu wantiyyaa. Tole galatoome. Ani akkas jechuu koo miti hiika biraattiin fudhattee garuu ani akkasis miti waan akkasitti hiikatuu keetiif kuni mana barumsaa jechuun
nama nan ofii kiyyaa keessa hojjettoonni meeqa qacaramanii kan hojjetan mana barumsaadha malee mana charchii miti mana koon dhufanii bar mana barumsaa. Mana barumsaa asii jiraadhi sinarraa hin danda'u mucaa keenya Elsaayi. Rakkoo dhiifama naa godhi yaadicha akkasitti nu hubatiin jechuu kiyya malee dubbatu koyyuu dogoggora kun. Dubbachuu dhumti kiyyeeyyuu dogoggora ta'ee natti mul'ata ranaa. Ati asii onlaayinii irraa waa'ee Yesuusii fi maarree jennu mormu kanaan ijoollee teenya ta'e Islaamaa si biratti erga. Maa jechuudha Habiibi kun waa'ee amantii miti. Hoora amma ijoolleen na biraa dhuftu miti anaan deebi'ee sitti haasaatii jiran. Immoo obbolummaa jennee isa jalqabaa haasofne sanaaf sitti haasaa jira malee si jammaroo odoo ammayyuu ati nan ergayyuu naan jette an amman fudhadhu bakka maaliif ilaalcha ati naa qabdu argeera waan ta'eef. Aboon ergu ijoollee dhalaa dhiiratti erguun haraami akka Islaamaatti. Ay akkasitti nan hiikkatiniiti bakka rakkoon qabu galatoomaa. Baay'ee dhageetti. Ayyeesh turtii gaarii isiniif haa ta'u yoon balleesse dhiifama. Ani yaada akkasitti na hubadhu yaadne. Homaa bira qote dhiifama si goone jira dhise. Dhabii gali. Ayyeesh galatooma. Baay'ee dhageetti. Eenyu Shanyi. Habiibi akkas biti dubbichi sii galee. Galee jira. Wanti hundumtuu toora qaba miti sa'aatii ammaa saamaa jiru kanatti. Aboo isin amantii keessan seeran qabdu amantiin teenya seera qabdi dhalaan teenya karaa ittiin manaa baatuu fi karaa ittiin manatti deebituu qabdi. Awwaan akkanaa isin ammallee kanaafis jedheeman sirri kanaafi wanti hundumtuu toora qabasi jedheemsiin gallee. Nuti laal akka kiristaanaatti miti beektaa sanyii kiyya. Nuti shari'aan oollee bulla. Nuti shari'aa islaamaatiin nu bulcha. Nin beeka. القرآن والسنة فوق كل الدستور والقوانين اتفاقية الدولية قرآن في حديثني ولي قلت سير قم الدنيا قم تومنيتي القرآن في حديثات جرا نتكسب بين بيته أما سكو أجيب أبيبي himu mucaa kana bareedoo hin taane waan hundumtusaa iddoo fi yeroo qaba si gal eessa bakka qaballee wanni hundimmaas sirriidha caafa isu wangeeluma keenya wangeeluma irratti caafamee jira waan hundumtuu yeroo qaba kan jedhuuti si gale ishee iddoof yerootti gochuu didee malee sirriidha dubbachuunsaa yaada garaasaa dubbatate waanta ta'eetiif yaadichi sirrii ta'ee eddichatu iddootti inni dubbachuu danda'u miti yookiis gargaarsa kun ta'uu jedhamanii dhiiseeramu. Jalqabumayyuu an akka obbolummaa sun hin yaadee dubbadhe malee dogoggorayyuu dubbachuun kooyyuu. Bakka amma rakkoon qabu. Deebii galeef yoo amman tana ijoollees gandaan ofiin afaan barsiiftuus firraa dhiisi ijoolleen mana quraanaa mara haa qaraatu deemtee taan madrasaa taan quraanaa mara khalaas dhumatte ijoolleen haafirraa teessee nagayaan buna sii dhaabbattu. Atilleen rakkoon qabu Habiib akkasitti na fudhatiin qamaale ayyuun fa'aa malaale ayyuun fa'aa dooktor fa'aa or ala jiru jedhee yaadaas yoosuma baratanii deemanii yookiin ijoolleen kun anuma birattuu baratanii ba'an ta'a seenaa kiyya beekuu danda'anii waa'ee amantiitiin odoo hin taane waa'ee mana barumsaatiiti akka sanatti hubadheen hin jedhe malee si jammara sitti kaasuu iyyuu hin qabu kana. Dogoggora guddaa tan fudhadheen amma ofii keeyyuu. Nagayaan galii amma kiristaanii ni jira mees mee habteen kun dilareefu takka takka barreessu jira.